Baharii, dachee biyya lafaa ji'oogiraafii fi sirii, information saayinsii waa'ee kompiitarii, dagaagina biyya baayoo keemistirii, oomisha guddina akkaataa industirii, makaanikaal ta'uu siviil injineerii, qonnaadhaan misoomuuf waa'ee agirikaalcherii, waan nu dabre durii nu dhaqqabu yaala arganne ergamaa jaala. Dhaga'i hubadhu waliif naa dabarsi, faayidaa lakkoofsa hin qabne barumsi, halka rabbii baruuf uumama yuunivarsiitii, faayidaa wallaansaa qorachuudhaan arsi, adeemsi siyaasaas ni qaba saayinsii, nuuf gahaa taa'insi kaaseen ilaalla arganne ergamaa jaala. Lakkaa'ameen dhumuu waa'een teeknooloojii, nama fayyawaanaa qorannaa baayoloojii, maanaajmentiin qindeessuudha akkaataa hojii, qorannaan qilleensa kan meteoroloojii, waa'ee roobaa aduu kan baddaa gammoojjii, environmentii faa nyaataaf dawaa wajjin, waa'ee kuusaa galmee damee filooloojii, waan dura awwaalamee baasa arkiyooloojiin, faayidaa isaa wajjin jara bara laala arganne ergamaa jaala. As keessatti wannan garii maqaa dha'ee birkii barnootaa irraa keekuu danda'e, garee barattoota dubbataan naga'e, gurraan funaannadhee gurraan isin ga'e, ergaa koo jabeessuuf sababa naaf ta'e, akka dhaloonnarraa dammaqee ol ka'e, yaada naaf hubatu waanan jechuu ba'e. Keessa maqaa dhahee bira dabru yaala arganne ergamaa jaala. Herrega yoo jedhan ilmi faraayidaa, beekumsa lameenuu qabaachuun faayidaa. Kan seera qorate walitti nuu fida. Eessatti wal ta'a, eessatti wal dida? Lachuu beekuu dhabuun miidhaa guddaa fida. Hin taanu ba'iidaa, itti seenne laalla arganne ergamaa jaala. Nuuf kenne Rabbiin, alhamdulillah, alhamdulillah, فنعم المولى arganne ergamaa jaala. Nuuf kenne Rabbiin, alhamdulillah, alhamdulillah, فنعم المولى arganne ergamaa jaala. فنعم المولى arganne ergamaa jaala. فنعم المولى arganne ergamaa jaala. الحمد لله، الحمد لله حمدا يليق بجلاله وعظمته، والصلاة والسلام على السراج المنير، على من بعثه ربه معلما ومربيا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleewwan keenya ka Islaamaa ka addunyaa irratti argamtan mara keessanuu, bakka isin jirtanitti nageenya Rabbii isin bira haa jiraatu. Warra salaama gaafattaniif وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته jenneetiin jirra. Welcome ka jettanillee, ana haa dhufu ka jettanillee, marti keessanuu baga dhuftan insha Allah. بارك الله فيكم، أهلا أهلا، أهلا وسهلا. اللهم لك الحمد. Faaruun Rabbii keenyatti haa jiraattu, ka fayyaa nuu kenne, ka nagaha walitti nu deebise. Insha Allah waliif daddabarsaatii wal biraan gaha ka sa'aatiin osoo hin dabarreetti. بارك الله فيك. Faffacaasa, faffacaasaa jechuun dagatinaa sheeka jette, faffacaasaa. طيب, insha Allah hagasi gaafii sadihii wayi, gaafii sadi jechuudha, ka obboleessi keenya tokko Faransarraa gaafate. Gaafii babbareeda, gaafii sadihii gaafate Faransarraa jechaadha. Ijoollee mateena ta Oromooti. Gaafiin tokkoffaan inni gaafate maal jetti? Isinillee mee mushaarakaa gootanii jechuudha. Shayxaanni ji'a Ramadaanaa keessa ni hidhama, balballi jannataa ni banamti, balballi jahannam ni cufamti. Shayxaanni ji'a Ramadaanaa keessa hidhamu kuni Islaamuma qofarraa hidhama moo ummata kaafiraarraallee hin hidhamaa jedhe. Gaafii ajaa'ibaati. Dhageettanii? Shayxaanni ji'a Ramadaanaa keessa, Rasuulli وصفدت الشياطين, ji'a Ramadaanaa keessa shayxaanni hin hidhama jedhanii. Kaafira irraallee hin hidhama moo shayxaanni islaamuma qofa irraa hidhamaa jedhe. Mee amma ka viidiyoo dawalu kuni maal godha mee? Imoo viidiyoo dawala Itoophiyaa irraa. Itoophiyaallee imoon qajeelatti seene na fakkaate, maasha Allah. Yee? Maal jettan mee, shayxaanni ji'a Ramadaanaa keessa hidhamu kuni islaama qofa irraa hidhama moo kiristaana irraallee hin hidhamaa jennaaniin, akka sa'aatiin hin dhumanneef, baarakallah fiik, islaama qofa irraa hidhama. Shayxaanni nama jallataa, kaafira, amantaa biroo hordofurraa wanni inni hidhamu wayiitu hin jiru, ummatuma islaamaa irraa hidhamaa jecha. Ummata islaamaa irraa hidhamuun isaa kunuu akkami? Sila guutumaan guutumitti hidhamiinsi isaa kun hissii am ma'nawii ima hidhama moo waan tokko lakki naumarraa ummatuma muslimaa kanarraa rabbi isa dhoogga jechuudha moo shayxaanni hin hidhamaan kuni moo ima hidhama? Ima hidhamaayyuu, harkillee miillillee ima hidhama? Kana keessatti, baarakallaahu fiikum, wanni akkasitti bayyanfame hin jiru. Ka rasuulli nuu himan hin hidhamaa jechuu. Sanuu shayxaanni xixiqqoon qalbii namaa waswastu ima jirti. Gaafiin inni gaafate tokko kana, shayxaanni islaama qofa moo kiristaana qofarraa hidhamaa ka jedhu ramadaana keessa. Gaafiin lammaffaa inni gaafate, namni du'e tokko hin dhagaha moo hin dhagahu? Maal jettan isin? Namni du'e tokko, namni eega du'e hin dhagaha moo hin dhagahu? Waan namni itti haasa'u dhagaya? Bilbila isin jalaa kaasaa qo'an jerjerina. Namni tokko eega du'ee qabrii gadi seenee wayi, warri biyya Awurooppaa kun gaafii ajaa'ibaa gaafata. Namni eega du'ee qabrii seene hin dhagaha moo hin dhagahu? Maal jettan isin? Namni eega du'ee qabrii seene namni hin dhagaha moo hin dhagahu? Isinirraa kaasaa qo'a bilbila. Gaafii tana bareedachaaf irraa dubbataara. Ee, baarakallahu fiikum. Namni eega du'ee qabrii seenee hin dhagaha moo hin dhagahu isa jedhe, isa jedhu kanaaf deebiin, rasuulli keenya salawaatu rabbi wasalaamuhu alayhi maal jedhan? "إن العبد إذا وضع في القبر وتولى عنه أصحابه" jedhan. Namni tokko du'ee qabrii keessa yoo kaahame, namni tokko du'ee qabrii keessa yoo kaahame, ummanni bakka qabrii sanitti bahee nama du'e san awwaale, wayta isaan irraa achi garagalan, awwaalanii wayta biraa deeman, "ليسمع قرع نعالهم" jedhan. Namtichi du'ee qabrii keessa jiru suni kophee warra ammootuu awwaalee biraa deemuu san, wayta isaan deeman socho'iinsa kophee isaanii ni dhagahaa jedhan. Namni du'e sun ka qabrii keessa jiru, wayta namni qabriitti isa awwaalee biyyee itti raree biraa deemu hin dhagahaa jechuu irratti qajeelcha jechuu hadiifni kun. Ammas rasuulli keenya salawaatu rabbi wasalaamuhu alayhi gaafa lola Badrii ummata kaafiraa hinjifatanii, Abuu Jahliin fa, Umayyaa binu Khalaf fa fixanii, gaafa guyyaa sadaffaa itti deebi'anii itti haasawan, ummata du'e kanatti haasawan irra dhaabatanii, rasuul fixan, jihaada keessatti hinjifatan, dhaabatanii itti dubbattan: "هل وجدتم ما وعد ربكم حقا؟ فإني وجدت ما وعدني ربي حقا" jedhaniin. Ummata du'een haasawan jechuu rasuulli dhaabatanii: "Jarana, duraan qabnee isin dadhabne, dhaabadhaa jennee isin dadhabne, amma dalagaa teessan ta rabbi biraa argattan moon arganne ree? Akkami? Anillee waan rabbi beellama naa seene argadhe, isinoo waan rabbiin beellama isinii seene argattanii" jedhanii ummata du'etti haasawan. Umar bin Khattaab radiyallahu anhu wa ardaa jedduma tanatti rasuulatti dhufe: "Yaa rasuula rabbiiti, hoo sila du'aa wajjiin haasoytanii hin dhageettu? Jarri akkamitti du'aa wajjiin haasoytan? Nama du'etti maa haasoytanii?" jennaaniin, rasuulli maal jedhaniin? "ما أنتم بأسمع بما أقوله منهم" jedhan, أو كما قال الرسول عليه الصلاة والسلام. Waan ani haasawaatiin hin jiru kana isin jara caalaan dhageettanii. Warra du'e ka'an itti dubbataa jiru kanatu jecha kiyya dhibbaan dhibbatti isin caala dhagahaa jedhaniin jechuu rasuulli salawaatu rabbi wasalaamuhu alayhi. Kana jechuun maal irratti qajeelchaa? Namni du'e tokko, namni du'e haasawa namni itti haasawu ni dhagaha jechuu irratti qajeelchaa jedhan hadiisa kana qabatanii. Isinii galee? Garuu namaa deebisuu hin dandahan, deebii sii deebisuu hin dandahu malee namni du'e suni haasawa namaa ni dhagahaa jechuu. طيب, akkana yoo jedhamu, qur'aana keessa aayatatu jira, "إنك لا تسمع الموتى" ka jedhu. "ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم" jette aayanni biraa. Namni du'e, nama du'e, yaa nabi Muhammadi hoo atin dhageessiftu, namni du'e hin dhagahuu jette. San jechuun maal jechuu? Dhagahiinsa haqaa, dhagahiinsa ammootuu dhagahanii wanni kuni dhugaadha, wanni kuni soba jedhanii ammootuu duuka deemuu hordofuun dhagahan jecha. "إنك لا تسمع الموتى" jechuun nama du'e hin dhageessiftu jechaan. Dhagahanillee haqa san duuka deemuu hin dandahan jechaa eega du'anii dhumateetiniin jira jechuudha malee namni du'e ima dhagahaa jechuudha kan ulamaa'iin irraa dubbatanii. Homaa baay'ee wanni san beekuuf nama barbaachisullee hin jiru. Eega du'e namtichi wanni inni si fayyadu takka hin jiru. Namni du'e wanni inni nama fayyadu takka hin jiru. Qabrii gadi seene kadhattu si awwaachuu hin dandayu, yaamtu si jalaa awwaachuu hin danda'u, rakkinnaa fi bal'innatti illee si baasuu hin danda'u jechuu kana beekuu qabna. Gaafiin sadaffaa ammas obboleessi keenna gaafate, hedduun beektan ka warri Awurooppaa kuni dubartiin achitti qaaliidha. Dubartiin biyya Arabaatti halkanii guyyaa maammadoon taantu gadi na dhiisee taantu na fuudhee jettu tun Awurooppaatti qaali. Ta shandeetti illee yoo taate namni irratti wal fixa. Maammadoon waggaa 20 ta waggaa 30 argannaaniin Awurooppaatti harka lamaan dhungatee nagaan ofirraa kabajaan fuudha. Saniif waan dubartiin gaafatanii maal jedhe, soomana wayta soomanan, soomana soomananii wayta soomana hiikuu kaate osoo lulluuqatin duratti du'aa'iin Allaahumma laka sumtu wa alaa rizqika afxartu, yaa Rabbii kiyya hoo ani sii jedheetiniin soome, ammallee rizqii teeti irratti faxxaraa jiraa du'aa'iin jettu suni akkamii jedhe. Baarakallaahu fiikum. Du'aa'iin ni jirti. Du'aa'iin hadiisa Abii Daawudtu odeesse, Allaahumma laka sumtu wa alaa rizqika afxartu du'aa'iin jettu wayta fuxuura nyaachuuf yookaa timira bishaan irratti faxxaruudhaaf haa jedhamtuu jettu du'aa'iin amma isinii hime tun ni jirti. Garuu hadiifni suni da'iifa. Hadiisa laafaa jechuu. Dhiisurra jechurra dhiisutu irra bareeda. Allaahumma laka sumtu wa alaa rizqika afxartu du'aa'ii jettu tana jechurra dhiisutu irra bareeda, hadiifni suni da'iifa waan taheef. Maal jettee faxartaree? Bismillaahi, akkuma yeroo kaanii. Wayta nyaattullee wayta dhuydullee bismillaahi jetta jecha. Garuu du'aa'iin sabatte taminni hadiisa Ibnu Umar keessatti wayta bishaan dhuydee irraa baate yookaan timira nyaattee bishaan dhuydee irraa baate, dhahaba dhama'u wabtallati alcuruuqu wa thabata al-ajru inshaa Allah. Hadiifni kuni sahiha. Wayta ati soomanaan ooltee wayta nyaata nyaattee yookaan bishaan dhuydee irraa baatee tiniin jette maal jetta du'aa'iin ati kadhattu, dhahaba dhama'u wabtallati alcuruuqu wa thabata al-ajru inshaa Allah jettee du'aa'ii tana kadhattaa jechu. Gaafiin inni itti gaafate takka tanumaan ta wal qabattu, namni soomanaan oole du'aa'iin nama sadihii hin qeebalamtii jedhan rasuulli keenya salawaatu rabbi wasalaamuhu alayhi. Du'aa'iin nama sadihii ni qeebalamtii jedhan rasuulli. Talaathatun laa turaddu da'waatuhum jedhan. Nama sadihii kadhaan isaanii hin deeffamtuu jedhan nama sadihii. Nama sadi. Eenyuun fa'a mee beeytanii? Mee barreessaa, nama sadihii du'aa'iin isaa hin deeffamtuu jedhan. Hin deeffamtu jechuun maa inni Rabbi kadhaa isaa san isarraa qeebalaa jechuu. Beeytanii mee barreessaa mee? Komentii keessan ilaala. Bilbila isin jalaa kaasa, abshiru. Ila kunoo bismillah jedhee kaaseetinii jira. Ka iimoollee kaase inshaallah. Nama sadihii du'aa'iin isaanii ni qeebalamtii jedhan rasuulii nama sadi. Nama sadi kadhaa isaa Rabbi irraa qeebalaa jedhan. Sadiin sun eenyuun? Tayyib, anumatu isinii deebisa gaafii inni dhiyeesse waan taateef. Nama sadihii du'aa'iin isaanii ni qeebalamtii ka rasuulli jedhan, imaamun caadil, mootummaa haqa dalagu. Mootummaa haqa dalagu ka dhugaan ammootu sabaaf dhaabate, ka haqaan dhaabate, du'aa'iin inni yoo ka kadhatu taate, imaama caadila kadhaan inni Rabbi kadhatu irraa qeebalamtii jedhan. Lammaffaan wada'watul mazluum, kadhaa nama miidhame. Namni miidhame tokko yoo Rabbi kadhate islaama tahe. Baarakallahu fiik Jaabir Naasir, aywa, bareeda. Namni miidhame tokko Rabbi yoo kadhate, islaama tahe kiristaana tahe, yoo du'aa'ii sitti kadhate sirraa argata. Yaa Rabbi laamshessi yoo jedhe hin laamshomta jechuu. Yaa Rabbi hiyyoomsi yoo jedhe hin hiyyoomta. Namni miidhame, namni miidhaan isarra geette, akka sabaatti illee tahe akka dhuunfaatti illee tahe, namni miidhame tokko yoo Rabbi namatti kadhate kadhaan isaa suni ni qeebalamti jechuu. Baarakallahu fiikum. Ta sadaffaa, namni sadaffaa ka kadhaan isaa irraa qeebalamtu eenyunni? Musaafira, nama sooma oole. Namni sooma oole du'aa'iin irraa qeebalamti. Wayta kaminni garuu nama soomana oole kadhaan isaa du'aa'iin irraa qeebalamti? Walaakin mataa wa eyna, yeroo kaminni yeroon du'aa'iin nama sooma oolee irraa qeebalamtuu jennaaniin, xiina yufxir jedhan. Wasaa'im xiina yasuum ta hadiifni akkas jedhu suni laafaadha. Xiina yufxir ta jechutu bareeda. Wayta faxxaru, wayta soomana hiiku sanitti, osoo soomana bishaan hin dhugne, osoo timira hin nyaanneen duratti, wayta fuxuura qopheeffattee, bishaan qopheeffattee soomana faxxaruuf taate sanitti, namni soomana oole yoo Rabbiin ka kadhatu taate, kadhaan isaa, du'aa'iin isaa irraa qeebalamtii jechuudha. Baarakallahu fiikum. Haadaa wallaahu a'lam. Tilifoona duraa bismillaahi jenneetiniin kaafna. Halo, salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Hayyaaka Allah. Sheekha, gaafiin qabaa. Fakkeenyaaf, yeroo salaata salaatamu, yeroo imaama ta'us, qofaa yeroo salaatamus, yeroo Allahu akbar jedhamee immoo sami Allahu liman hamidaa oggaa jedhama, rabbanaa walakal hamdu oggaa jedhama, akka nama du'aa'ii godhatuutu harka kan akkanatti of fuula duratti ol qabanii rabbanaa walakal hamdu hamdan gadi jechuun hin danda'ama. Ee, baarakallahu fiik, gaafii bareeddu. Namni tokko Allahu akbar jedhee jilba qabatee, wayta jilbarraa ol jedhu sami'a Allahu liman hamida jedhee harka akkanatti akka nama du'aa'ii kadhatuuf dura qaba. Akka nama laphee fuula dura of kanumatti akka nama du'aa'ii kadhatuutu akkana lammana sami Allahu hamidaa oggaa jedhamu akkatti hin danda'ama akkana gochuun. Baarakallahu fiik, gaafii bareedduudha, gaafii gaariidha. Namni tokko sami'a Allahu liman hamida wayta jedhu, إذا قال الإمام ربنا ولك الحمد فقولوا، إذا قال الإمام سمع الله لمن حمده فقولوا ربنا ولك الحمد إلى الرسول. ويتا إمامتك سمع الله لمن حمده جد، namtichi rabbanaa walaka alhamdu jedhe. Yoo wayta adda kee salaattullee yoo tahe, wayta sami'a Allahu liman hamida jettu harka akkanatti ol hin qabattu. Akka nama du'aa'ii kadhattuutti akkam gootaree ol fuuta jechuu, haga mankiba keetii. الرسول صلوات ربي وسلامه عليه يرفع يديه في وقت الصلاة في أربع مواضع. بوتا أفرت رسول harka ufii ol fuudhan: wayta Allahu akbar jedhan, si galaami, wayta ammallee Allahu akbar jedhanii jilba qabatan, wayta sami'a Allahu liman hamida jedhanii jilbarraa ol jedhan, wayta raka'aa yookaa attahiyyaata duraa taa'anii yookaa raka'aa takkarraa ol ka'an, wayta kanniin harka ol fuudhan. Si galee? Kanaan alatti wayta sami'a Allahu liman hamida jedhan harka akka nama du'aa'ii kadhatuutti akkanatti ol hin fuudhanii, ceekuu ufiitti kaleessanii, haduma mankibeyhi yaani akkanatti kun Allah sami'a Allahu liman hamida akkanatti ol fuudha, akka nama mul'ise kanatti. Sheeka jechuun osoo akkanatti gar malee ol fuudhuun ta'e, ofuma fuula duraatti akkanumatti garuma affama laphee affaatti. Ilalaal, tokkoffaa harka akkasitti ol fuudhuun suni waajibaa miti, sunnaadha takka jedhe namni tokko. Amma fakkeenyaaf garii wayta sami Allahu liman hamida, sami Allahu liman hamida akkanumatti harka akkuma karuma garaa kana ol fuudha. Gariin ammootu akkasumaan sami Allahu liman hamida jedhee gad deeme. Ka sunnaa keessatti dhufe maa inni namtichi haga ceekuu ufiitti ol fuudhuudha harka. Riwaayaa biraatti haga bakka kanaatti ettiyyu, haga bakka kanaatti akkanatti jechuudha. Gaafii biraan qaba. Fakkeenyaaf, yeroo solaatamu ammallee kunillee waa'ee solaataa irraa, hancufa of fuuluu duratti ta'us hancufa tufuun ni danda'ama. Suwaakaa? Hancufa tufa, hancufa amma fakkeenyaaf hancufa jechuun tufa tufuu ni danda'ama hancufa. Wayta kam? Wayita solaatamu. Wayta salaata salaatamu, wayta suwaaka suwaakatamu? La, wayita solaataa, fakkeenyaaf yoo solaatuu baatee namni tokko hancufi fa'aan dhufe of tufuun ni danda'ama solaata keessa. Salaata jedhaa suwaaka jedhaa jirtaati? Salaata, salaata. Salaata jedhaa tabar saadii sani daa tolchitee dubbachuu jirta, maasha Allah, bareedaadha. Namni tokko wayta salaatu hancufni yoo isa dhufte akkam godha jennaaniin, Gaafii kiyya kan. Hin dhageettaa miti? Masjida keessatti tufuun rasuulli keenya khaxii'aadha, wa kaffaaratuhaa dafnuhaa jedhan. Masjida keessatti tufuun dhooggaadha, yoo masjida keessatti tufte awwaaluudha. Xayyib, osoo ammootu salaataa jirtu yoo tuftoon sitti dhufte hoo, miila kee jalatti tufta, jihaa harka bitaatiin miila kee jalatti tufta. Amma masjida keessatti tufta, amma afaan tolee masinni afaa qabaa, akkamitti tuftaa jennaaniin, mindiila yookaan huccuu wayii kiisaa hubaaftee tumaan itti tuftee itti riidee kiisatti deeffattaa jechuudha. Akka garuu yookaan luka bitaa yookaan luka mirgaa qarqara jechuun cinaa isaatti tufuun ni danda'ama jechuudha. Badhetti faa yoo salaatte kaa, badhetti faa yoo salaatte malee masjida keessatti hin tuftamu. Akkama badhe kanan ba'an. Masjida keessatti tufuun dhooggaadha, barakallahu fiik. Garuu fuula duratti tufuun hin danda'amu. Hin danda'amu, dhooggaa. Jazakallah khairan, sheeka keenya, galatooma. Aya aya. Alo, salaamu alaikum. Iimoo keessa namni jiru. Aya. Alo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Ustaaz, gaafiin qaba. Ahaa. Dubartiin takka yeroonii fi xahaara hin qabne sunnaan itti dhufee zikrii godhuu, salawaata buusuu, innaa teessee harka ol qabanii rabba kadhachuu fa'aa ni danda'ama? Qur'aana waan sammuu qomarraa fa'aa qara'u. Ee, baarakallahu fiik. Dubartiin takka wayta laguun itti dhufe yookaan haydiin isirra jiru rabbi kadhachuu, zikrii godhuu, salawaata rasuula irratti buusuu, qur'aana yoo qomaa beeyte qara'uu ni dandahama, akkasii mi gaafiin kee? Ee. Ni dandahama, bareeche zikriillee haa gootu, du'aa'iillee haa kadhattu, salawaatallee rasuula keenya irratti haa buuftu. Ustaaza, gaafii lammaffaa waan takka waan maanaa beekattatti jiru bareeda. Sagalee ta'e xiqqishume, sagalee xiqqishu ol kaase. Du'aa'ii "Allahumma anta rabbii" jettu tana naa hiikkaa isiidhaa naaf himuu danda'ama? Tammee tam tam qaray. Du'aa'ii "Allahumma anta rabbii laa ilaaha illa anta khalaqtanii wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu taatu taatu. Ee, du'aa'ii hammiiti dheertuudha ka "Allahumma laka alhamdu" maal jetteme? "Allahumma anta rabbii laa ilaaha illa anta khalaqtanii." Allahumma maali jetteme? "Allahumma anta rabbii "اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي، فاغفر لي مغفرة من عندك إنك أنت الغفور الرحيم." Dheertuu kaatuni dheertuudha. Walumaa galatti isiin amma gabaabsee yoo sii hime, hiikkaan isii gabaabinnatti jechuu "Allahumma anta rabbii laa ilaaha illaa anta" jechuun yaa rabbii kiyya ho, ati rabbii kiyya, si malee rabbiin biraa hin jiru, na uumte, kana uumellee si qofa, ani ammootu gabricha keeti, ani ahdii kee jala jira, beellama kee jala jira, badii dalagadhe irraa sitti maganfadhe, yaa rabbi na tiissii jechuu gabaabinnatti. Tola ati narratti oolteetiin hin jettellee waa heddu, ija naa kennitee, harka naa kennitee, miila naa kennitee, waa heddu naa oolte, kanaafillee faaruun sitti haa jiraatu jechuu. Gabaabinnaan jechu umuumaan hiikaan isii walii galaan akkas san uf keessaa qabata, takka takkaan ammootu sa'aatii fudhata. Gaafii sadaffaa ammaa waan irra kutte, qur'aana waan irra kutte faa irra gaddeebitee soomana hagana waan haganaa buusuun qaba itti baratte, yaani akka namaa ni ijaabama? Maali maali? Qur'aana waan irra kutte faa wauma beeyturraa hoo duuba deebitee soomana faadhaaf waa gana ni buusa ittee baratte ni ta'a? Ee, qur'aana bira tare ramadaana keessa irra deddeebi'ee yoo qara'ee jechuu keeti? Ee. Qur'aana qara'uun, obboleettii teenna, baarakallah fiika, من أفضل القربات إلى الله سبحانه وتعالى, waan akkaan rabbitti dhiyaatan keessaa isa tokko qur'aana ka bira dabarte qajeelatti qara'e. Wannummaan ati qur'aana sanuu qaraatee bira dabartee dhiisuu osoo hin taane, boodallee qaraatee rabbiin gabbaruuf. Haga "إنا أعطينا" yoo qaraate, "إنا أعطينا" gadi ka beeytu, "إذا جاء نصر الله", "قل يا أيها الكافرون" irra deebi'i, guyyatti yeroo 100 qara yoo dandeette jechuu, khayrii guddoo itti argatta waan taateef. Okay, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakallah. السلام ورحمة الله وبركاته. ألو. Halo Sheekh. السلام عليكم. Salaam. آية اتفو فين لقى مام. ألو محمدو. Halo. Dubbadhu, dubbadhu, dhagama. Sheekh, wanni takka si gaafachuu barbaade, salaata ogummaa jilba qabatan. Salaata wagguu jilba qabatan. Ee, kanya mucaa tokkoon salaachisa amma asitti. Ogguu jilba qabatanii ol jedhan "سمع الله لمن حمده" jeniimi. Wagguu jilba qabatanii ol jedhan "سمع الله لمن حمده" jedhan, haya. Inni bakka tana "الله أكبر" jaa, gizee nuti "سمع الله لمن حمده" jenneen rakkoon qabduu nun jaa, "الله أكبر" jeniis. Akkam, bakka silaa "سمع الله لمن حمده" jedhu kana inni "الله أكبر" jedha? "الله أكبر" jedhe inni. Maa, inni Oromoodha moo nama birooti? Nama Nama birooti Araba. Hin beeku barsiisaani. Hin beeku barsiisaani. Yoo inni ka didu taate duubaan hin salaatina. Sami'a Allahu liman hamida jechuun waajiba salaata keessatti. Hin dhageettaami? Hin dhageenye. Waajiba ibaadaadha. Rasuulli salluu kamaa ra'aytumuuni usallii jedhan. Akka barbaadanitti salaatuu osoo hin taane ibaadaa akka rasuula keennarraa dhuftetti salaatanii jechuu. Sii galee? Inni akkanatti tokkuma jeetuma nu morma hin sin qajeelu. Tokkoo mitii jedhin. Eessa tokko wanni jedhamu wayiitu hin jiru. Sami'a Allahu liman hamidaan bootaa ufii qabdi. Allahu akbariin bootaa qabdi. Akkasi itti himi. Ayyee ayyee sheekha galatooma umrii dheeradha. Hayyaaka Allah baarakallahu fiik. Arabni yoo isin jette isin silaa warra Alo salaamu alaikum. Iimoo keessa namni jiru. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Hayyaakillah dubbadhu. Eewa sheekhan dhagaa. Een dhaga'anillee jedhe. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wallahi sheekha Ramadaana kana guutuu bilbilaatum oole. Alhamdulillah alaa kulli haal. Sagalee kee ol kaasii dubbadhu Ramadaana Gaafii guutuu. qaba amma. Ramadaana guutuu bilbilaa ooltee amma faaruu galfatta? Ee wallahi alhamdulillah maalin goorree duuba sheekha gaafii wayii qaba gaafii wanti wayiiti beektanii filima sahaabota duraanii jechuudha. Filima sahaabota duraanii hayaa? Ah, fakkeenyaaf filima tokko kuni sahaabaa ebaluu kuni sahaabaa ebaluu jedhan sila yeroo duraanii san jechuudha kaameraan humaa humni kun ni jira akkamitti sahaabaa san waraabuu danda'an nuti jechuun akka dhageetti laakiin garuu waan kaameraan humaa humni kun jiru natti hin fakkaatu amma sahaabaa Umar bin Khattaab jedhanii Khaalid jedhanii hedduudha beeytanii Tole. yeroo san kaameraan ni jira. Kaminni sahaabaa keessaa kaate amma filima Yeroo keessatti sanitti jihaada kaamera. keessatti ilaaltee ati keessaa kasitti tole kamin? Wallahi ka Umar bin Khattaab illee ilaalee jira, ka Hamzaa tokkollee ilaalee jira, hedduudha. Aywa. Kutaa kutaadhaan dhufa. Gaafii bareedduudha gaafii bareedduudha obboleettii teen. Filima amma ka sahaabaa ka jihaadaa kanniin keessaa kaameeratu wayta san jira moo akkamitti wayta san waraabanii amma filima san nutti fiduu dandahanii jechuu keetiimi? Eeyyeti. Ila kun hoolaa Kaameeratu ta'e. asuu kamaal sii deebise kaameeratu jiraa jedhaa jira. Ajaa'iba. Baarakallaa fiik. Maal isinitti fakkaate wanni kun wanni amma kaameeraan waraabanii jihaada jihaada jedha waliigalatti. Jihaada Hamzaa jihaada Umar bin Khaxaab, lola Qaadisiyyaa, lola maali? Wayta duraan Ramadaana warri duraan filima yookaa filima garagaraa, filima Chaayinaa, filima Hindii, filima garagaraa mul'isu beekamaadha Oromiyaa keessatti. Ramadaanni dhufnaan maali jijjiirti? Jihaadatti jijjiirti. Jihaada Hamzaa ka Qaadisiyyaa garagaraa kana jijjiirti jechuudha. Wayta yookaa achi keessatti yookaa filima san keessatti namni tokko ka Hamzaa ajjeesee kuun wannii jedhe kuun achii booyaa ujoollee kiristaanaa faa akkasitti faa Eeyyeti dhoyti tan amma durriyyeen sheek jecha. achitti na dhibde. Qooy dhageeffadhu. Ka amma haati Maawiyaa haa. Iyo. Ee dhageeffadhu inshallah. Achi fa'aatti wal tumutu jira jecha jihaada jedhanii Hai. gariin durriyyeen gariin wayta ka mirqaantee jettu beektaa ijoolleen tun ijoolleen dargaggeeyyan tun wayta mirqaante wanni isiin raawwattu waa heddu jira. Sanirraa ka tawbaa deebitulleen jira. Walumaa galatti wanni filima jihaada jedhanii walaa qaadisiyyaa walaa maalii jedhan kuni guutuun seenaa jaraa qofarratti hojjatan malee warri hojjatu sun tokkichi isaatuu sahaabaa miti. Tokkichi isaa guutuun isii warra musalsala Masrii dalagu Suuriyaa haa tayuu Lubnaanii haa ta'uu Liibiyaa haa tayuu warri amma fakkeenyaaf ka jihaada Hamzaa san keessatti dalage Masritu keessa jira Liibiyatu keessa jira, Suuriyatu keessa jira. Walumaa galatti warra artistoota jecha warra artistootaa kanatu seenaa san galmeessee kuun akka akka Hamzaa uf fakkeessee kuun Umariin tahee kuun Bilaaliin tahee akkasitti dalagan malee takkittiin isiituu sahaabaa miti obboleewwan keenya barakallahu fiikum akkasitti hubadha. Amma osoo osoo jarattii san osoo filima biroo keessatti ilaaltanii warri marti isii tuun areedan qabdu walaa ta dubartoota ta Sumayyaa faa taatee dalaydu sun illee ta ammootu wayta Hamzaa tiruu keessaa baafte tunniin guutuun filima jecha warruma musalsala diraamaa garagaraa dalagutu sanitti fakkaatee dalage malee dhugaa miti jechuu gabaabinumatti soba. Aslan aslan ulamaa'iin hin ta'u diraamaa dalaguun kun hin ta'u jedhan aslan diraamama kana fakkeessanii hojjechuun haraama akka shari'aatti laa yajuuz. Maal jetta? Haye jazakallah khairan. Geeffattee? Kanumatu iddoo tokko gaafii natti ta'ee geeffadhee jira jazakallah. Haya haya haya. Aloo, salaamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hayyaaka Allah, dubbadhu. Shilingi shilingii kafallee ilaalla duraan. Wayta zamana kunoo isin wayta san hin dhalanne, wayta zamana Mallasaa jedhanii namni wahii Itoophiyaa bulchaa ture, zamana isaa san, zamana Mallasaa keessa shilingi shilingii kafallee ilaalla. Isin ijoollee amma warra achii as dhalate, isin warra badhaadhinaa kana askaluu kana dhalattanii. Halaw, dubbadhu obboleessa kiyya, faddal. Dur Gaafii gaafii dur qaba. Dur wayta zamana Mallasaa maal jetta? Gaafiin qaba. Ahaa. Gaafiin kiyya salaata, fakkeenyaaf ammaan tana yoon isheen asriidhaaf tolfadhee asrii daqiiqaan 10 hafte. Maal jechuudha mee? Maali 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 warri kolfitan kun amma? Wayta akkana isin dura taa'u ijoollee isinii fakkaana. Mootummaa sadi nyaadhani: Mallasaa, Hayilamaarami, zamana Hayilamaarami, zamana Abiyyi illee mootummaa sadi, mootummaa sadi quba qabaadhaa. Kanallee maal jette obboleessa kiyya? Gaafii keetitti fufu. Gaafiin kiyya kun fakkeenyaaf amma salaataa tokkoof tolfadheetiin taa'u jiru. Salaataaf tolfattee taa'utti jirti. Salaataa daqiiqaan 10 faana ajaanuudhaaf yookaan tolfadhee taa'u jiru. Yoon salaata kana fakkeenyaaf hafuurri yoo kanarraa du'u taate cabee jira, funyaan irraa hin deebi'atu. Yoo maaliin irraa bahe? Yoo fakkeenyaaf kaniin hafuurri irraa bahu taate, fakkeenyaaf dabseetiin jira, utuu funyaan irraa hin deebi'atu, akkasuma miti? Ee, udu'a hin waddaatta'e. Funyaan irraa hin deebi'adha jechuudha. Funyaan irraa? Fakkeenyaaf egaa funyaanumarraa hin deebi'adha jechuudha, ni waddaatu. Kee funyaan irraa deebi'a jechuun maal jechuudha? Fakkeenyaaf amma yoo hafuurri irraa cabu taate mana sagaraa, mana fincaanii seennee mire. Mana sagaraa yoo seente udu'a takka ittee harkarraa dhiqatta kaa, funyaan irraa deebi'a maan? Harkarraa dhiqattee funyaan irraa deebi'adha jechuudha. Haya, yani udu'umatti deebi'aa jechuu keeti ati gabaabinatti. Haya. Fakkeenyaaf yoo niifiin udoodhee osoo hin taa'u jiru, fakkeenyaaf qaama saalaa harkaan itti tuqe, udoonni cabe jaamu. Xayyib, naagalee jira, itti fufi amma. Fakkeenyaaf yoo niifiin kaniin harkaan itti tuqu taate yoo qaama saalaa dogoggoran akkas. Baarakallahu fiik. Bareedaadha. Hafuurri yoo namarraa ka bahu taate jechuun isaa, yoo hafuurri jechaan yoo namni tokko yoo ka dhuufu taate sirriidhaa ni waddaataa jechuu isaati. Yoo harkaan qaama saalaa tuqe hoo akkamii jechuu keetiimi? Qaama saalaa ufii san namni qaama saalaa tuqe, dhiira tahe dubartii tahe, qaama saalaa wayta jedhamu ammootuu beekaadha. Man massa farjahu hadiifni jedhus ni jira. Farjii jechaan qaama saalaa duraanuu tahuu duubaanuu tahuu, namni qaama saalaa tuqe dhiira tahee dubartii tahee marayyuu ni qabata. Dhiira tahee dubartii tahee jecha. Hin waddaatamoo hin waddaatuu ka jedhamu kana keessatti Rasuulli salawaatu rabbi wasalaamuhu alayhi maal jedhan? Man massa dhakarahu falyatawadda'a jedhan. Zakara jechaan qaama dhiiraati. Dubartiin illee man massa farjahu ka jettu jira hadiifni biroo jechaadha. Dhiira tahee dubartii tahee namni qaama saalaa tuqe ni wadda'ataa jedhan. Haa wadda'atu jedhan, falyatawadda'a jedhan, amriidha jecha. Al-amru idhaa jaa tufiidul wujuub. Dirqamaan wadda'achuu qabaadha namni ammootu yoo qaama saalaa ka uf tuqu taate, dhiira taate dubartii taate, wadda'achuu qabaa jedhan. Sii galaami? Naa gale, naa gale. Hadiisa Gaafii biroo lammaffaa. keessatti ammootu innamaa huwa bid'atun minka hadiisa jedhu jira. Qaama saalaa jechuun akkuma harka keetii, yoo fuula kiyya kana yoo tuqe waddaadha, harka kiyya kana yoo tuqe waddaadha, gurra yoo tuqe waddaadha, garaagarummaan qabu, akkuma nama humna ufii harkaa fi miila ufii tuqeeti wanni waddaatuuf hin jiru jechaa qajeelcha hadiifni kun. Maarree maal jedhan jamcii hadiisa kanaa keessatti? Namni qaama saalaa ammootu fedhiidhaan, fedhii keessa galee qaama saalaa yoo tuqe, dhiira tahee dubartii tahee, wudu'ni isaa suni ni caphaa, wadda'achuu qabaa jedhan. Yoo ammootuu fedhii malee ka tuqu taate hin wadda'atuu jedhan. Akkasi, baarakallahu fiik, gabaabinnaani jechuudha kuni. وفيه رأي آخر، رأي biroo ni jira. والشيخ صالح العثيمين رحمه الله من مس ذكره فليتوضأ أمرين jedhu kuni istihbaaba. Wujuubummarraa kara sunnaatti ka deebise innamaa huwa bid'atun, innamaa huwa bid'atun minka hadiisa jedhu kana jedhanii, ati amma sanuma qabadhu. Namni qaama saalaa dhiira tahee dubartii tahee fedhiidhaan namni tuqee hin dhageettaniimi, fedhiidhaan namni tuqe ni wadda'ataa, ka fedhii malee tuqe wadda'atu jechu. Gaafii lammaffaa naa galee jira kun. Haya. Gaafiin lammaffaan, fakkeenyaaf amma dubartiin tun yoo gurra urachuun tun fakkeenyaaf halaali moo haraam? Ni dandeetti gurra urachuu dubartiin. Rasuulli keenya salawaatu rabbi wasalaamuhu alayhi gaafa yaa ma'shara nisaa'i tasaddaqna jedhan, dubartiin tun laal gurrarraa uf yaaftee jedhan, warqii tuun gurrarraa uf yaaftee, tuun mormarraa uf yaaftee akkasitti sadaqatte. Wahaadhaa yadullu dubartiin gurra yoo dhukatte uratte omaan qabuu jecha irratti qajeelcha, alaa jawaazi dhaalika. Baarakallahu fiik. Bakka hedduu urachuuf hoo? Ha? Bakka hedduu urachuudhaaf hoo? Eessa uratti bakka Gurruma hedduu? Kanarra bakka hedduu urata. Gurruma kanarra oloo akkasitti ol uratan. Gurri kun qaccee gadi tana malee jecha. Kanuma haa urattu, kanuma haa urattu. Isiin gurra as urii achi urii ka jedhu hin jiru. Amma gaafiin Bakka hin tun bareedettee Duubaayii yaadde haa gaafii urattu. Ha? Gaafiin tun Duubaayii gaafii qabdi, qabadhu. Wanni hin gaafateef. Ha? Gaafiin biyya tun Duubaayii gaafii qabdi gaafii. Gaafiin isiin qabdu maali? Amma zamana kana ijoolleen boona fakkeessiteeti, ijoolleen dhiira jechuun ijoolleen dhiiraa. Haa, ijoolleen dhiiraa. Boona fakkeessiteeti gurra tokko irratti gurra tokko kagama bitaa uratanii waan dhalaa san itti kaayatan. Kunoo fakkeenyaaf akkas. Tuni ijoollee araadaa jechuudha. Ijoollee araadaa ta ammoo keessi jaraa gowwaa, ta keessi jaraa gowwaa, warra raappii kana jechuudha. Warra raappii kanatu ijoolleen amma gariin kalaas araadaa taatee naqqaatee keessa tartee gurra urattii, yaa dargaggeeyyan gariidha, gurra urattii, gurratti uf keettee, kuun harka kanatti waa silsilata kana uf hidhee, morma kanatti illee. Yaa akhi, wallaahi ani yeroo takka takka hin kolfa. Ka osoo waliin dubbattee bar waan deebisu hin beekne dheedhiima fayyaalessa kanatu harka kanatti asii waa dirate, morma kanatti waa dirate. Duraan biyya keenyatti akka beeknutti keeppii kanallee duratti garagalfatanii duubatti garagalche yookaan akka nama maraatee asii akkana garagalche. Gara amma gurrallee warra uratu jira. Ee, gurrallee warra uratu jira jechuudha. Ijoolleen masaajbanii fakkeenyaaf akka ijoollee nama fakkeenyaaf gurri kun boona tokko ida'uu fakkeessee gurra tokko uree waan daaba akka daaba xixiqqaa tokko jira sanfaa itti kaaya. Ni jiran yeroo Ahoo itti dadhabne, ahoo warreen as dadhabne. jalatti hordofu kana keessaa kan hin siizaabuu danda'u jira, warruma si hordofu kana jalatti. Warruma iyyaalaa kanallee dadhabne. Sila namni tokko xayyiba nama galteef akkamitti ta'a? Laazim gurra urachuu, surree baqaysuu ta'uu qaba. Aboo, warri raappii kunillee homa takka wallaahi nu rakkiftan. Suuraa keessatti amma fayyaalessi akkanatti harka gaddeeffatee yoo inni ka'e, aboo kun fayyaalessa homa takka hin beeku. Yoo mucammaan fayyaalessi shan baay'isuu shanii jetteen himuu hin dandeenye akkana jedhee inni quba ka'e. Kuni maa mucaan abboo ijoollee ka galteefii miti ijoollee. Yaa Allah yaa diigu, wallaahi nutti taphattanii jirtan, dhugama isiniin jedhu. Takka dachii balleessan. Kombortaa uffadhu deem buleessa kee, uffata babal'aa kana ani yeroo hedduu isiniin jedha. Surreellee way hodhisiitan babal'aa kana ka hagana bal'atu kana hodhisiifadhuuti. Jaakkeettallee ka haga biraa ka kana hodhisu akkana fayyaalessa ta'ii deem buleessa kiyya, harka kee facaasa. Namni tokko sitti haa dubbatu. Tooba kana cufa akka arabaa akka addaadha. Maal jechuudha? Egaa rakkoo. Ani nama uffataan galteef hin agarre, dhugaa isinitti hima. Uffataan namni galteef hin jiru. Borumsa yoo qabaatte, alkayyisu man daana nafsa wa amila limaa ba'da al-mawt jedha. Rasuulli illee nama qaruute, nama silaa qaruute, shaaxira arabni jettuun kana nuu himan, alkayyisu man daana nafsa wa amila limaa ba'da al-mawt jedha. Kanaa alatti surree tarsaaftee, kaan ciccitaa godhattee, mataa ol dhaabdee, gurra urattee, harkatti dirattee, maal taate, ati dheedhiin dheedhima. Dheedhiin dheedhima abadan. Abadan. Kana jala murree isinitti himna jechuudha. Jala murree isinitti himna. Ummata mucaa tokkotu maal jedhe, bakkuma fuxuuraatti kaleessa soofaxar, aboo araba tana rabbi matu milkeesse jedhe. Maalii jenneen, adii uffatti jedhe. Uffanni jarri godhattu mudawwara adii jedhe. Arabni martuuree mudawwaruma kana godhatte, hedduu surreen godhattu. Makiinarraa gadi hin buutu jedhe. Nyaanni isii kana jedhe. Jarri illee bifti jaraa adii, ka jarri godhattu adii, makiinaan jaraa adii, ta barbaadde yaabbatti. Nu ummatuma gurraacha kana maaluma rabbi nu godhee jedhe. Eh? Dubbii dhugaati yoo gadi qabanii ilaalan. Haloo, bilbila keessa namni jiru, takallam. Ala. Alaa marhaba. Salaam. Salaam warahmatullahi wabarakatuh. Sheeka, gaafii qaba waa'ee salaata leeylii irratti jechuudha. Waa'ee salaata leeyli irratti gaafii qabda, hayaa. Salaata leeylii kana irratti, fakkeenyaaf, namni tokko salaata leeylii tokko yoo salaate jechuudha, waan niyyate tokko, fakkeenyaaf, rakaa lama lamaan salaatee, rakaa afur salaatee, rakaa ja'a salaatee, waan dandeen rakaa leeylii tana yoo irraa salaatu taate, as keessatti kilaafni jiru maa inni? Halkanirraa haguma dandahe salaataa inni? Ee, yaani amma fakkeenyaaf, misira amma fakkeenyaaf amma taraawiya kuloo fakkeenyaaf masgiidattiin salaannami. Itti deebinee salaatuu hin dandeenyu jechuudha. Fakkeenyaaf, achirraa deebi'aan, fakkeenyaaf, yookaan rabbii kee kadhatuudhaaf halkan leeylii kana, fakkeenyaaf, haga dande rakaa afur taate, rakaa ja'a taate, sadi taate yoo salaate, as keessatti maaltu jira? Fakkeenyaaf, yaani wanni as keessatti jiru mee maal? Maal sitti fakkaate? Awwala namni salaata taraawihaa salaattee halkan salaata halkan illee salaatuu yoo barbaadde, wayta imaamtichi witirii salaatu witirii dhiiftee tumaan biraa baataati. Sii galee? Witirii dhiiftee biraa baata jecha. Taraawiya laa hin fedhu an, taraawiya geeffadheetuma baya. Taraawiya geeffattee isa wajjin du'aa'ii kadhattee yoo baatemu, san booda witirii godhuu hin dandeettu. Akkanumaa yookaan rakaa afurfaa salaattee yoo dhiifte malee witirii godhuu hin dandeettu lama itti deebite. لا وتران في ليلة jedha Rasuulli صلاة ربي وسلامه عليه. Rakama afurii san salaatee, akkanumaan rakaa afurii san salaatee rabbii kee yoo kadhadhe, yaani witirii osoo hin taane yoo salaate, rakkoo qaba? Rakkinna hin qabu. Rakkinna hin qabu akkasitti. Ammas maal si fakkaate, salaata halkanii ka salaatan kana keessatti namni wayta salaatu waan tokkorra gadhaabatutu bare. Lama irratti wal mormine dhanii fi galatooma. Witiriidha yoon amma inni ka irratti si morome witiriidha. لا وتران في ليلة ka jedhu kana dhagaye. Eega witirii salaatanii salaanni hin jiru ka jedhu dhagaye inni, beeyte, sirriidha. Eega witirii salaatanii witirii deebiftee salaatuun hin jiru. Salaata akkasumatti shaf'i magootee salaatuu ni dandeettaa jechuudha. Sanuma malee illee sanumarraa haga danda'ee rabbii kadhadhee irraa salaate jechaaf sanumaa fi galatooma ayya. هيا، بارك الله فيك. وطني الحبيب. الو الو، 85 achi bilbila uf biraa cufi, khaliifii dubbadhu. Khaliifii na egaa kanatti na egaa amma saharaa saniya. Dubbadhun dhagaa. Gaafa rakkisa amma gaafii dhiyeessuu jiran dhagootti khaliifii bira hin jira. Dubbadhu jedhaa bar. Alo. Dubbadhu, Maammadoo. Ustaaz. Salaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Khaliifii irra ee Gaafii qaba. Gaafii sadiin, gaafii lama qaba. Gaafadhu, gaafii keetii fufi. Gaafiin tokko, uummata arabaa kanarratti waan hin argan qaba. Altaraan kan dalagaa amma kaniina amma haadha manaa cimitira kan takka qabu kiisii fidanii gadi deeman. Maali maali? Kaniina. Kamiinaa? Kaniina dhuganii haadha manaa wajjin rafan jechuudha. Kamiinaa maal? Kaniina wal qunnamtii jechuudha. Akka yeroo gaafa'uuf itti anneedhanii jechuudha. Kaniina daqiiqaa yeroo hedduu fudhatu haadha manaa yeroo rafanii. Ahaa, dawaa fudhatanii jaartii ufii wajjin rafanii jetta? Ee, wanta san irratti arge. Haa, akkasidhi dubbadhu ka. Dawaa fudhatanii, dawaa akka yookaa nama san wanni fedhiin daddafee irraa wanni hin jenne, dawaa nyaatee haadha manaa ofii wajjin rafaa jette arabni, haya. Ee, waan san arge, waan san shari'aan akkam wannidha. Ee, gaafiin lammaffaa immoo, haadha manaa sirriitti nama jaalatu tokko hiikuu rabbiin akkamitti irraa nama miidhaa nama gaafatamu. Geeffattee? Geeffadha, liivii irratti sana geeffadha. Haya, haya, bareeda. Fakkeenya amma gaafii obboleessi keenya gaafate keessatti namni tokko sirrii dharee wanni irraa saalfatan hin jiru, haqa jirtu waan taateef, haadha manaa wajjin wayta rafu yoo nama fakkeenyaaf daddafee nama fedhiin irraa bahu yoo ka ta'u taate, nama haadha isaa tanallee gammachiisuu hin dandeenye yoo ka ta'u taate, akka Fedhiin kun daddafee irraa hin baaneef yoo kiniinii garagaraa yoo ka nyaatu taate itti fayyadamu taate akkamii jedhe. Ahmadoon akkas jedhee gaafataara. Inni Arabaa jedhee gaafate. Sirriidha. Araba biratti laafaadha. Araba biratti laafaadha. Garuu fayyadamurra dhiisutu irra bareedaadha. Fayyadamurra dhiisutu irra bareeda. Yoo ammootu jechuudha kiniinii tana doktorri ajajee fi inni daddafee yookaa fedhiin irraa bahuun kuni sababa ilmi uumamuu dhabuu tahuu dandaya. Maaliif inni haadha manaa ufii kana wajjiin yoo rafe nama daddafee fedhiin irraa bahu yoo taate ilmi jaarsaa fi jaartii jeddutti uumamuudhaaf haga tokko fedhiin jara lamaanii suni wal qunnamuu wal qunnamuu qaba. Wal argatuu qaba jecha. Yoo inni sokondima jahatti fedhii geeffate garagara wannin jaraa bara yoo keessa xiqqishu bayyansanii yoo isinii himan waa laayxanii miti ree amala keessanii beeytanii waa kana bayyansanii isinitti himuun hin taatu kara dhibbatti hiitan waan taate isinii galee. Walumaa galatti yoo doktorri ajajee fi inni wanni suni dhibee tahee jechaadha, isatti dhibee tahee uma takka fooyyahuu dhabee doktorri ajajeef haa fayyadamu, yookaan akkanumaan kama homaa fayyaa qabu haadhuma manaa tana miidhaa isirraan gahuudhaaf ani yookaan dhiira cimaa jechuudhaaf dawaa garagaraa fayyadamee isii azaa yoo ka godhu taate hin tahuu jechuudha. Baarakallahu fiikum. Akkas. Gaafii lammaffaa maal jedhe si? Ay, Maammadoon hin baafate. Gaafii lammaffaa isaa dagadhee jira. Isinii galee? Sanirra yaanii fakkeenya amma laal, amma warri jaartii fuudhe beektaa, cinqaa inni keessa jiru isaa fi Rabbi qofatu walitti beeka. Kan fuudhin nama Maammadoon haa kolfu. Kolfi ati kan fuudhin. Ka fuudhe yoo nama cinqaa inni keessa jiru isaa fi Rabbi qofatu walitti beeka. Kama jaartii baqatee aluma galu jecha. Dayma nyaadhaa. Hin dhageettanii miti, dayma fayyadamaa. Daymi bareedaadha. Dayma yeroo hedduu yoo nyaatte, dayma yeroo hedduu yoo nyaatte baay'ee bareedaadha. Xabiicitti si deebisa jecha. Ammas himu moo dhiisu? Himu moo dhiisu amma? Eh? Inni himu dhiisa. Maali, nama waa itti himanii miti kaasin. Wallaahi silaa umma waa hedduu gaafii isaa kanarratti waa hedduu waanan himu jira, warra fuudhe waan inni fayyadu. Dawaa ashaabaa irraa jechuudha. Garuu hin himu. Maaliif? Ooftanii ooftanii eegasii kaasin nama waa isinitti himu sheeka shunkurtii jettanii ni eegasii. Maaltu na gahe? Ka dhuunfatti na gaafate itti hima, kaan ittiin himu. Haa rakkatu. Aloo, salaamu alaikum. Dhuguma. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Aya, itti fufi. Gaaffii wayiin qaba, dhiifama ishee. Haa. Gaaffiin koo akkas jedha: namni tokko yoo sharrii isinitti oolee, utuu isin kayrii Maal jetta? yaaddanuu inni sharrii isiniif yaadee, bakka waggaa tokko namni tokko yoo sharrii isinitti yaadee arraba kanaan illee nama miidhee, yoo fakkeenyaaf sabartanii dadhabdanii bakka abdii fixattanii na gadhiisi yoo jettani abbaa warraatiin. Inni hamtuu sitti yaadee Isiniif galee? Maal jette mee? Amma inni hamtuu natti yaada, na arrabsaa, bakka ani abdiin fixadhe jechuudha. Dhiisi dhiisi jedhee dadhabee waggaa tokko bakka yeroo kenneefiin ture. Arraban illee na miidhaa, na abaaraa, bakka abdiin kutadhe jechuudha isarraa. Tole. Sana booda bakka wal gadhiisna kanarraa jedhee walii gallee turree, maallaqa kenneefi anillee wal gadhiisnee turree, kana boodallee du'aa natti kadhataa, akkamitti ilaalamuu qaba isin biratti? Walumaa galatti tama bakka ati irraa gaafataa jirtu abbaa warraa wal dhabnee eegasii gadi na dhiisee akkasiimi? Eh. Awwala akkaaf akka Eh, malettuu akkas. isin wal dhabdanii wajjaan baatan, eega wajjaan baatanii ati khulcii uf gootee mallaqa isaa deebiftee nikaa sirraa buusee si abaaraa? Eh. Wanni si abaaruuf kun miidhaa ati irratti dalayde wahiittu jira moo nikaahuma isaa ati ufirraa buusuu saniif si abaara? Eh, Ani miidhaan irraan ga'e illee hin jiru, garuu innis miidhaan irraan ga'ee jiru illee tokko illee hin jiru. Arraba kana na arrabsaa, arraba namni muslimni jedhee nama hin arrabsine jedhee na arrabsaa. Arraba kana dhiisii bultii keenya diigadhee itti meen dadhabee. Sana booda arrabni isaa kun bakka abdii na kutachiisee miira keessa na galche. Bakka wal hin arrabsinu, walis hin jeeqnu jedheetaniyyuu isaa wajjiniin walii gallee maallaqa kennee akkan of gadhiisu godheen ture. Khalaas. Eega na gadhiisee ka'e immoo in arrabsaa, ammas na abaaraa, Rabbitti na kennata jechuudha. Akiraatti na kennata. Diiliin kun akkamii? Ee baarakallahu fiik. Amma bara wa- Narratti qoy taamoo qoy naa abaarsi isaa kun? Qoy naa gale, gabaabsi, namni biroo carraa haa argatu. Ati walumaa galatti yoo wayta waliin jirtan san miidhaa isa irratti dalagdee isa zollomtee jirte, yoo si abaare sirraa argata. Da'watul mazluumi mustajaaba yoo miite jecha. Yoo ammootuu lakki wajjumaan bahumaaf akkanumaan ka si abaaru taate, abaarsi haqaan malee sitti hin qabatu jechuudha. Sii galee? Ee. Akkas. Ati eega nikaaha isaa sababa rakkinni inni si arrabsuuf Gaafii biraa miidha. Gaafii biraan qaba, gaafii tokko. Ah. Fakkeenyaaf, nama tokko yeroo hajjii fidanu birrii xiqqoo yoo nama hanqate, nama tokkorraa sila birrii namni na biraa qaba, birrii sana abbichumatti mee bakka yeroon birrii argadheen sii kenna jedhee, birrii sana yoo nama sanaa dabalee, utuma immoo birriin sun hin turin deebise, maal rakkoo qaba? Abbaa birrii sanitti himtee? Abbaa birrii sanitti himeera, ee. Abbaa birriitti itti himtee, awwala birrii tee fuudhee akkana godhaa jette itti himteeni? Ee, akkas godhaa jedhee itti himeera, ishi waa tokko rakkoo hin qabu jedheera. Khalaas, maal rakkinna qaba ree? Wanni ati irraa gaafattu maal ture eega inni birrii tiyya itti fayyadamii jedhee sii hayyame? Malee wanti tokko rakkoo hin qabu hajjii sana irratti jechuudha. Ee, rakkinna hin qabu ee. Namni tokko birrii nama bira kaahatee, birrii si bira kaahate san itti fayyadamaa yoo jetteeni, itti fayyadamii jedhee yoo hayyama sii godhe, rakkinna hin qabu. Garuu osoo abbaan birrii si bira kaahate sun siin hayyamin, inni sitti hin himin, amma namni keenya hedduu akkasi. Wayta namni birrii bira kaahatee, birrii akka amma mucaan Jimmaa kaleessa gaafa san itti ergatte, birrii asii Itoophiyaan ergitaa, lafaan bitatee, manaan bitatee, birrii ta'e irraan faca'ee, gaafa ati birrii naa kenni jettuu waan takka harkaan qabu. Amaanaa sitti kennamte san jabeessi. Amaanaan cimtu. Namni birrii si bira kaate akkasumatti qabadhuu taa'i. Itti fayyadami jedhee hayyama sii godhe, itti fayyadami. Bareedaadha. Yookaan waytuma irraa fuutu san, ani birrii akka na bira teettu hin barbaadu, gaafa ati itti hajamtetti sii galchaa, ittiin dalagadhaa jedhiin. Malee ta namni amaanaa birrii tana naa qabi jedhee si bira kaate, manaan bitattee, manaan ijaarattee, gaafa inni birrii naa kenni jedhe birriin ten jirtu jechuun sirrii miti. Wa idha tumina khaana, munaafiqa keessa si galcha jechuu. Nama ganuu keessa. Alo, salaamu alaikum. Warahmatullah. Aya, faddal. Akkam sheeka? Nagaa, alhamdulillah. Gaafiin qaba. Ah. Sheeka, masjiida wayi guruppii masjiida wayi ijaaruudhaaf gargaaree ture. Aya. Masjiidni sun adda naannoo galamaatiif deema, birriin sun lafuma jira, hin hojjenne. Sawaabni uummanni niyyatee kenne gaafa sanaa sun akkamitti ilaalama? Maa ijaaruu dhabdarree haga ammaa? Wanni rakkinni isin teessise maayin? Rakkinni nu teessise, nuti asii gaafa duraanii imaama wal qabatee nu ijaaraa, nu gargaaraa nu jedhee naan guruppii ni gargaarre. Sanaan booda uummanni achi imaamaanis ol qabatee koree masjiidaa minaamini waan jiran kana jarri wal rakkisanii masjiida amma wanaatiin hin ga'anii. Aya. Qoricha amma wanaa baankiidhuma jira. Uummata kennateef sawaabni isaa akkamitti jira jechuu gaafachuu barbaade. Deebisee immoo birrii sana masjiida biraatti yoo kennan immoo akkam goona? Bareedaadha. Wanni tokko, namni sadaqaa takka madarasaa ijaarra, masjida ijaarra jedhee namarraa yoo walitti qabee, sadaqaa waan namarraa guureef san galmaan gahuun bareeda. Birrii namarraa guure san baankiitti walitti qabee irra taa'urraa, sadaqaa san masjidaaf namni kennatee miti, namni suni masjidni suni ijaaramee akka namni keessatti salaatee fi qur'aanni keessatti qara'amee khayrii sanirraa argachuu fedha jechuu, akka khayriin isaa sun isaa yaatu. Birrii namni sadaqate akkasumatti walitti qabanii baankii yoo kaayan, birriin sun dalagatti hin seenne, sadaqaan namticha kanaallee deemaaf hin jirtu jecha. Kanaaf Yoo ummanni amma isin awwala birrii wali guurtan suni masjida hin ijaaranna jedhanii walii galan itti kennuu birri. Jarri walii galuu dhabdee wal lolte masjida kama birootiin ijaaruudha. Amma eenyutti gaafatama ree? Amma birrii sanatti nuti ofirraa kennanneerra jedhatu jiran wajjin akkamitti akka bare amma. Warra koreeti, warra koreeti, warra koree nama waan kana hujii raawwachiiftu jechuudha. Warra hujii kana raawwatu ka birrii uummatarraa guuree walitti qabee irra taa'u dalagarra oolchuu dhabee isa kanatu itti gaafatama. Kanaaf birrii hawaasarraa guuramte masjidaaf yoo jedhan masjida san ijaaruudha. Khayrii san galmaan gahuudhaafidha jechuudha nama sani. Taa'eef gaafii dhabee qaba. Haa. Hajji namni godhe tokko hajji isaa erga hajjee ka'e hajji sana maaltu namarraa balleessuu danda'a? Fakkeenyaaf wanjala akkamii maasii akkamii hojjetan hajji namarraa baduu danda'a? Baarakallahu fiik. Namni tokko hajjii yoo godhe hajjii san ammootu akka shari'aan isaa hayyamtutti waa guutuu godhe arkaanaa fi waajibaata isiitii fi arafaa dhaabatee Muzdalifa dhaabatee waan silaa hajjiif barbaachisu guutuu yoo ka godhu taate, namni hajjii qulqulluu hajjee ka yawmi waladatuhu ummuhu jedhan rasuul, macsiyarraa qulqullaahee akka nama gaafa haata garaa haadhaatii bahuutti deebi'aa jedhan, akka daa'imaatti macsiyarraa qulqullaahee jecha. Hadiisa biraa keessatti nama hajjii qulqulluu hajjee الحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة jedhan, jannata malee galanni inni qabu takka illee hin jiru. Galanni hajjii haganan jedhamtu jecha. Kanaaf eega hajjeetiin hin jedhe wanni hajjii san namarraa balleessu hin jiru. Hajjiin ati hajjite sun hajjamte. Erga hajjee ka'e fakkeenyaaf dubartii tokko tokkotti dhiyaatee waan adda addaa ijoollee baay'inaan fakkeenyaaf amma baay'inaan shabaabni keenya maashaallah hajjiin godhu. Erga hajjaanii ka'anii deebisanii shiishaa bakka adda addaa wantoota adda addaa keessa janajjanaas ta'e yaada adda addaa keessa galuun hin jira. Kuni balleessuu danda'a hajjii jira. Maal si fakkaate, hajjii jaraa san hajjii wanni balleessu waan hajjii balleessa achi keessa yoo dalayde malee, eega waan hajjii san guutuu dalayde macsiyaan ati achi boodaan argamtu san boodaan argamtu hin dhageettaami, hajjii teessan si jalaa balleessite. Hajjiin ati hajjiin islaamummaa sirra hin buu sirraa hin buune, hajjii san itti deebi'i hajjii jechuuniin hin dandahamu. Namticha san hajjee jira, irraa qeebalamte hin qeebalamne ka beeku rabbii tokkichaa jechuu. Macsiyaan inni san boodaan dalagu hoo, macsiyaan inni san boodaan dalagu akkuma ulamaa'iin gariin jedhan, namni garii hajjiin isaa yoo irraa qeebalamte san booda macsiyaan dalagu khayrii malee jedhan. Sii galaami? Namni haga lubbuun isaa jirtu hin dogongora, hin tolcha, hin dogongora haga wayta du'utti. Kanaaf hajjiin isaa jalaan baddu jechuudha. Hajjiin isaa jalaan baddu. Kanama kennaa ammoo ka jette osoo achiyyuu hin deebine waytuma hajju san iyyuu faaxema tama haraama waliin dalagu tana qabatee waliin hajja. Ijoolleen teena dhibbaan dhibbatti beeynaa miimaa kunoon agarra. Tama haraama tama jaartii nikaa irraa hin qabne tana qabatee waliin hajja, sadi afur shan walitti qabee deemaan. Martuu friendii isaati, jaartii miti beek, obboleettii akiraati jedha. Wali guureecha ammallee hawaasni keenya warri hajjii godhu kun hedduun isaa badhema bula. Arafallee badhee ta'a. Arafallee osoo keessa as hin seenne keessaa as seeni yoo ati jechuun inni achuma taa'eetu maal laal sijaaraa ofii oofataa nagahan ofirraa badhema ta'a. Bakka Minatti bakka silaa keessa bulanillee inni badhema bula ofirraa, Aziiziyyaa keessa, magaalaa keessa, ofirraa funduqa keessa oola. Hajjiin baay'ee wanni guddaa gaafata. Waa'ee hajjii baratu hedduu gaafata. Dhaqanii tumaan achumaa deebi'uu miti. Gaafii dabalataa tokko, amma fakkeenyaaf baatii Ramadaanaa keessa Laylatul Qadrii ni argatamaa jedhan. Fakkeenyaaf amma Laylatul Qadrii bara darbe isa waggaa 2 3 4 5 dura sigaa namni akka bara tokko qalbii isaa laaffee salaatee ji'a Ramadaanaa guutuu qajeelaan soommanee yoo qulqullaa'ee jedhe yoo Laylatul Qadrii sana argate, sanaan booda yoo akka ammaa rakkoo adda addaa keessa galee waan adda addaa keessa galee wanjala adda addaa yoo hojjete, Laylatul Qadriin isaa sun akkamitti ilaalama? Akkamitti baduu danda'a? Baarakallahu fiik. Namni tokko amma gaafiin kee kuni maal irratti rarra'a beeyta? Namni tokko eega khayrii dalagee, khayrii dalagee badii wahii yoo karaawwatu taate, khayrii inni badiin inni dalage suni khayrii san jalaa hin balleessitiidha. Gabaabinumatti Laylatul Qadriinuu tahee tabirootuu tahee, namni tokko khayrii dalagee eegasii badii yoo ka dalagu taate, khayrii inni dalage san badiin inni dalage suni ammootu jalaa baddiidha. Akkasiimi? Gaafiin koo akkasi. Laylatul Qadrii fakkeenyaaf argadheera yoon ta'e akka carraa umurii koo kana keessatti utuun salaatu milkaa yoo deebisee wanjala tokko hojjedhee yookiin immoo waan adda addaa keessa yoon dogongoree galee jedhe na jalaa baduu danda'a isa jedhu. Si jalaan badu ta wanjala ati dalaydee san wanjaluma san irraa Rabbi si gaafata malee khayrii ati dalaydeetiniin jette wajazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mithluhaa jedha Rabbi. Badii ati dalaydeef badima san irraa si qaba malee khayrii ati dalayde san si jalaa hin balleessu. Yoo garuu islaamummaa keessaa baatee islaamummaa gadhiisee kufrummaa irratti du'e, khayriin inni argatu wayiitu hin jiru. Islaamummaa irra osoo jiru garuu khayrii asiin dalagaa asiinillee hamtuu yoo ka dalagu taate, sii galaami, hamtuun inni dalage suni khayrii isaa san jalaa hin balleessitu. Garuu faallaa sanii khayriin ati dalayde hamtuu ati dalayde ni balleessiti. Itba'i sayyi'ati alhasanata tamhuhaa jedhan Rasuulli. Badii takka yoo dalayde khayrii duubaan dalagii jedhan. Maaliif jennaaniin khayriin ati dalaydu tuni badii ati dalayde san dileet gootii jedhan Rasuulli keenya salawaatu Rabbi wasalaamuhu alayhi. وكما قال الرسول: الصدقة تطفئ الخطيئة كما يطفئ الماء النار jedhan. Sadaqaan namni kennatu tuni badii namni dalage, خطيئة namni dalage hin hayxii jedhan. Kanaaf khayriin faallaa laal, amma qaacidaa qabadhu: khayriin hamtuu namni dalage namarraa hayxi, hamtuun ati dalayde ammootu khayrii ati dalayde si jalaa hin hayxu. احفظها. Jazakallah sheekama. Gaafii dabalataa tokko qaba, gabaabseen gaafadhaa. Gaafii koo yeroo baay'ee waan isin arganneef. Oo, hin dheeressite, hin dheeressite, namni biroo carraa argata. Gaafii tokkitti, gaafii tokkitti, gaafii gabaabduudha. Fakkeenya amma gaafiin kun gaafiin gaafatu nama kaaniif illee deebiin taa'ee yaada. Fakkeenyaaf namni keenya musliimni baay'een amantaa islaamaa qaba. Hin salaatasii baay'ee, yeroo tokko salaataa, yeroo tokko dhiisaa, yeroo tokko waqtii shanan keessaa tokko hir'isee yookiin torbee tokko keessaa guyyaa tokko, guyyaa lama hir'isee salaata. Namni akkasii kun salaanni isaa akkamitti ilaalama? Islaamummaa keessatti maal fakkaata namni akkasitti salaatu kun? Waan salaataa kana dhiyoo kanallee irraa dubbadhe se'a. Namni walumaa galatti, obboleessa kiyya, salaataan taphachuun hin ta'u. Namni yoo salaatee, salaanni tuni dirqama Rabbi namarra kaa'e, nama tokkorraa hin kuftu salaanni. Salaanni cibaadaa namarraa hin kufne keessaa isii takka. Yoo nama maraattuu taate malee, yoo dubartii wayta laguun itti dhufe yoo taate malee, nama aqlii qabu, ujoollee daa'ima cibaadaa keessaa ujoollee daa'ima wayta isii waggaa 7 salaata barsiisaa itti amantaan ta'in. Waggaa 10 yoo geette irratti tumaa jedhan. Maaliif? Akka inni salaata kanarratti guddatuuf. Yoo salaata kana ka dhiisu taate amantaa islaamaa keessaa bahaaf. Hattan Rasuuli salawaatu Rabbi wasalaamuhu alayhi utubaan islaamummaa وعموده الصلاة jedhan. Utubaan islaamummaa, manni tokko yoo ijaarame amma utubaa qaba jechuu. Utubaa san yoo jalaa dhahan mana kana, manni suni gara gala. Islaamummaa tana utubaan isii salaata. Salaanni suni ammootu akkaataa Rabbi itti ajajetti salaatamuu qaba. Namni gaafa tokko salaatee gaafa tokko dhiisuu barbaachisaa miti. Salaata salaannaa walit dhaabaniitiin salaatuudha. Yoo salaata kana ka dhaabu taate, ka hin salaanne yoo taate, amantaa keessaa baha. Salaata gaaf tokko salaatanii gaaf tokko dhiisuu iyyuu miti. Namuma Rasuulli keenya salawaatu Rabbi wasalaamuhu alayhi salaatuma asraatuu dhiise dalagaan isaa jalaa baddii jedhan. Kanaaf hedduu salaata irratti tiifamuun barbaachisaadha. Salaataan hin coorina, بارك الله فيكم. Salaanni arkaana islaamummaa keessaa lammaffaa irratti isa argamu, hedduu ulfaataadha. Hello. Alo, السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. حياك الله، تفضل. Akkam Ajisaan? Bareeda, bareeda, الحمد لله. Akkam jirtu? Jirra, jirra. Maal, nama tokko daqiiqaa 10 kennitaniitiin sa'aatii takka irra teettaniitiin nama 10 malee nama keessummeessuu hin dandeettanii daqiiqaa 10 10 maa kennitaniitiin? Maa bar kunoo hindi daka gariin tole tolen jedhu, kunoo rabbii jedha, rabbii jedha jedha yookaan carraan argadhu jedha. Sanumaaf ka argate suni ta isa dhibde haa gaafatu innee tumaani malee silaa osoo namuu daqiiqaa takka takka gabaabsee walii carraa kenne hedduu itti gammada. Duuba deebi'ee liigii keessa haa jedhatu, waa duraanuu irraa dubbattaniitiin waan yeroo hedduu irraa dubbattan ay deebi'ee dubbata namni. Akkasi, بارك الله فيك, itti fufi إن شاء الله. Gaafii lamaan wayii qaba. Gaafii lamaan ani qabu, kalee gara fajrii isaati makanaa kanatiin gaafii teessan isin hin faamneetiin shabaka addaan na kutee. Nama wayiitii wal mormine, ijoollee warra Jimmaa wayiitiin, Jimmaa kan gara Jimmaa kanatti ittiin horii gabbisuudhaaf fincaan namaa walitti qabaniitiin obaasanii jiran. Wanni kun haraamaa fi halaala irra wal mormine. Ma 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 maal jette mee? Horii horii gabbisuudhaaf, horii gabbisuudhaaf? Fincaan ilmoo namaa akka ta'e guutuu walitti qabanii obaasanii jiran. Aywa, fincaan namaatti horii gabbisaa? Fincaan namaa horii gobbisanii guutuudha warri Jimmaa kun jala jiratin hin dhagahaa barreessume. Wallaahi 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 Fincaan wallaahi. guutuu walitti qabaniitiin hin gabbisanii jedhe. Finca tuni dubbiin jabdu finca haya. Kun as jira waan ta'eef fincaanuma namaa kana walitti qabaniitiin guutuu obaafnaa jedhan ganama guutuu akkasitti ittiin bakka takkatti walitti qabne. Wanni amma inni jedhu kun mee ijoolleen Jimmaa maal jettan mee as jalatti ol darba. Fincaan namaa horii obaasanii sangoota hin gabbisaa. Sirriidha, amma Jimma keessatti hedduu bosonni illee waan jiruuf horii gabbisuun ni jira. Garuu fincaan namaa eessaa wali guuran? Sila obboleessa kiyya, Itoophiyaatti namni fincaanuuf martuu danqaraa keessa deema. Fincaanuma namaa sanuu eessaa walitti qaban? Halkan walitti qaban jedha, halkan walitti qabanii halkan ganama subiitiin namni bakka takkatti fincaa'eetiin akkasitti wayii laaffifnee fa'aatiin yookiin obaafnee fa'aa akka soogiddaatiin gabbisaa jedhan. Eeywa, martuu yookaan baaldii wayii kaa'ee martuu gadi ba'ee achitti fincaayaa, eegasii san fuudhanii soba jedhaa jirti. Kun ijoolleen Jimmaa sobaa jedhaa jirti. Ijoolleen Jimmaa soba jedhaa jirti. Yoo dhugaa taate ammootu waaqatina. Ilela ka jedhamaa jiru nama jedhaan jiru mucaan horiidhaa jedhaara gabbisuudhaaf. Laada as jiran asii wal mormina waan ta'eef itti isinii kenna yoo barbaadan, kun amma kaaseetin ani. Eeywa, tokko maal jedhaa akka jira. Tokko waan jedhu Mahammadoon kun shira itti yaadamee nurratti hojjetamaa jiru. A'uudhu billahi. Ittiin isinii kennaatin isin jira wanni kun akkamii. Mee yoo si bira jiraate itti kenni. Laa laa laa, yoo si bira jiraate itti kenni, mee itti kenni, mee yoo si bira jiraate. Horii faagulloon gabbisan malee ka fincaan namaatiin gabbisan kanan dhageenyu. Maal jechuudha? Ayyeetti isinii kennu. Zaakir. Hoo. Fincaan horii. Dubbadhu waliin. Kunooti isinii kenne. Aloo Zaakir. Aloo. Akkam, nagaadha? Salaamu alaikum, sheeka. Fayyaadha? Nagaadha, akkami? Baroodha wallaahi. Ilaamee wanni inni jedhu kuni dhugaadha moo? Amma Jimmatti yeroo tokko tokko gariin namaa fincaan kana bakka margi jirutti oolee horii dheechisa ture. Ila ati Jimma eessaati? Sigimoodha moo jiha Aggaaroo kana moo jihaan addaati moo garamati? Laa, Sigimoodha koo. Oo, ijoolleen Sigimoo, horiin ni jira, Sigimoo qajeelatti horiin jira. Hin jira, horiin ganama fakkeenyaaf bakka margaatti yoo boole horiin sun boolii sanaaf jecha bakka sana funyaaniin foolii fuudhaa deemtee deetti beektu. In jira jechaan sun, ila bakka namni itti fincaa'e horiin dhaqee tasa dheeduu ni jira. Ni jira, biyya keenyallee ima jira, horiin waan mimmi'aawu kana waan jaalatuuf bakka fincaanii san dhaqee hin dheeda sirrii. Garuu itti yaadamee baaldii keessatti fincaan walitti qabanii akka inni amma jedhu kanatti akkasitti nyaachiftanii? Hin jira, horiin kan sana barbaaddus jira, gariin namaa immoo kan waa'ee hadiisa kanallee kan hin dhaggeeffatin hin jira, kan hin beekne hin jira, kan immoo booleetuma itti dheechisu jira, nyaachisu jira jechuudha. Aywa, ila baarakallah fiika. Maal ila amma in gabaabsinaa kan dheeranneef, yoo itti yaadamee fincaan namaa walitti qabanii yoo ka obaasan taate hin ta'u. Maali, wanni kuni foon isaa sanirraa marguu dandayaa? Hin dhageettaami? Waan san yookaan egas hin nyaatamaa waan taateef san walitti qabanii fincaan namaa obaasanii ittiin gabbisuun hin ta'u. Yoo tasa ammootu inni osomaa deemu tasa horiin waan sanirra dhufee nyaate, suni waan dingataati, foonuma birootu jijjiira jecha. Itti yaadanii garuu marguma yookaan bishaan waan garagaraatu jijjiira. Itti yaadanii fincaan walitti qabanii horiin gabbifne jedhanii yoo ka obaasan taate suni dogongora. Jazakumullahu khair. Gaafii xiqqoo tokko qofa gaafadhaani, garuu yeroo hedduun isinitti dha'ee ture, isin argachuu hin dandeenye. Ayaa, gabaabsi gaafadhu, sa'aatiin akka hin deemnetti. Okay, shi beektu, yeroo tokko ijoollee tuyyinaaf gaafadhu jedhanii turanii. Aya, warra komantii kana na kolfa na kolfa, fincaan Jimmaa dawaadhaa dhaabte. Maal jette mee? Mucayyoo tokko baamma naa ituu taa'uyi ofii fi maatiitti dawwalee ofii kennee taqabbale jedhe, beektu, yeroo ni kaasana. Mucaan mucaa isii kadhate kanatu taqabbalee jedhe. Amma fakkeenyaaf jaarsi sii kun 2000 namni sodaata miti, dubbachuun sodaate jechuudha inni. Jaarsatu dubbachuu sodaate, haya. Jaarsi kun soddaatti dubbachuu sodaatee maquma isaatiin iyyee maatii isheetti dawwalee kennee taqabbale jedhee nikaa godhe. Ka birootu akkas jedhaa? Ee, kan biraa. Jaarsatu bakka buufate moo ka akkana jedhu kana ufumaa irraa fuudhee itti haasaweef? La, jaarsa bakka ofii buufate. Jaarsi bakka yoo buufate, ani jaarsa ebeluun ka bakka na buufate mucattii teessan isaa taqabbalee isaa qeebale yoo jedhe, akkasitti nikaahni sirriidha. Amma la, isaa qeebalee miti, amma maquma isaa sanaan iyyee kennee taqabbalee jedheetuma irraa fuudhe maatii irraa. Isaa qeebalaa jiraa miti ree taqabbalee kana? Lakkii jaar. Habiibi, qoy, taqabbalee kana isaa qeebalutti jiraa miti? Isatu wakkalate jechuu, jaarsi wakkalatee inni bakka jaarsaa san bu'ee nikaa hidhaafii jira, qeebalaafii jira. Akkasitti ni taha, akkasitti ni taha. Kanuma gaafiin kan koo ka sanaafan gariin namaa lakkii isaa miti kan nikaa hidhate, isa goodinyaa isaa sana nikaa hidhate malee, isheen kan warra isaati malee warra isa kanaati. No, yoo inni bakka hin buufatini sun, yoo eega inni bakka buufatee nikaaha kiyya naa qeebalii jedhee, inni yoo bakka buufate, nikaahni ka qeebalamuuf ka bakka buufatee saniiti. Yoo inni bakka hin buufatin, lakki ufumaa utaaleetiniin qabiltu tazwiija haalii yoo jedhe, jaartima isaa taati jechuu dogongora sun akkasitti. Alo, salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullah. Aya, bakka amma fincaan horii san, fincaan horii najisaa miti. Namni amma asalatti wanni jedhu, fincaan horii, fincaan re'ee, fincaan hoolaa, fincaan waan nyaatamuu walumaa galatti najisaa miti. Akkasi qabadhaa, xaahira. Fincaan horii illee xaahira. Haala. Gaafadhu, itti fufi. Fincaan horii xaahira, fincaan re'ee xaahira, najisaa miti. Dubartii takka osoo isiin aanan elmitu yoo horiin itti fincaa'ee uffatatti faca'e, najisaa miti, xaahira. Baarakallahu fiikum. Sheekon. Ah. Urga kaleessaati yaala, imoon hin dalagu, jawwaal amma rasiidaan isin bilbile, imoo dadhabee beeksani. Dubbadhu, xayyib, daddafiiti. Akka yaadaatitti illee yaada gaggabaabsitanii osoo namoonni waliin geessanii bareeda. Amma nama tokkochi hojii sa'a 1, sa'a 2 namni biraa argachuu hin dandeenye. Bareeda, yaada Ani gaariidha. gaafii qabu. Yaada gaariidha, itti fufi amma gaafii keetitti. Ani gaafiin kiyya waa lama gaafachuu barbaade. Tokkoffaa, haadha ofii irraa zakaa kafaluun ni ta'aadha. Lammaffaa ammoo nama wayiitu akka haala biyya kanaan beektan, biyya Saudi Arabiyaa kanatti namatu nama bira taa'a. Mallaqa nama kennatee nama bira jira mallaqni. Fakkeenyaaf namni sun yoo si bira taa'e, mallaqa san eega si kennate isarraa ka biraan fuudhu, achumaan kiraa manaa, wajii mana maalii kanneen irraa kafalta. Wanti sun akkam? Inni gaafa dura na bira kaate malee mana kafalaa akkas jedhee na bira hin kaa'anne, garuu deebi'ee yoo achirraa baase wannaan isaa akkami san gaafachuu barbaade. Tokkoffaa, ka haatetii zakaa irraa baaftu sila zakaatul fixri moo zakaa maaliiti? Ee, zakaatul fixree. Situ isaan tajaajilaani, yani nyaata nyaata dhugaatii isaanii situ danda'a? Ee, anumatu danda'ee, haala danda'ameen guutumaan guututti illee yoo ta'u baate, akka gargaarsaatitti anumatu danda'e. Irraa baafta, haatetirraa ni baafta, baarakallahu fiik. Baay'ee. Ta amma lamuu jettu tan eh? Mallaqni ni ta'a. Mallaqni ni ta'a. Laa laa, malla zakaatul fixri yoo taate, ta amma wayta sooma hiikaa baasan tana yoo taate, Ee, sooma hiikaa kana. Mallaqaa miti, wanni baafta, midhaan baafta. Baay'ee. Ta amma lamuu, namni birrii na bira kaatee birrii na biraa qabaa, eegasii namni suni deebi'ee tumaan mana na wajjiin galaatiniin jira, dalagarraa bahee akkasii miti, nama bira taa'a. Ee, ee, akkasii. Birrima isaa tanarraa nyaataa fi mana kiraallee irraa kafaluu jalqabee eega inni na biratti deebi'ee jedha artaami. Ee. Isatti himteeti moo sila osoo isatti hin himin? Laa, isumatti meeti gaanta biraa sirraa fuudhu, asumatti kanumarraa irraa mura jedhee hin beekanillee. Ta'i, maal rakkina qabareessa yoo taate? Namni gari gariin deebi'ee siima tafaa akkana na godhe, akkana na godhe jedha. Laa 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 laa, maa jecha, mana kee keessa galaan jirtu, mana kiraa galu jirta. Abboo, birrii ati na biraa galtu san atillee kiraa baqa isima keessaa kafalii, sanuma keessaa fuudha kiraa birrii teetii yotteeni, xayyib yoo sin jedhe, rakkina takka hin qabu, walii galteen jecha. Tayyib, yoo fakkeenya yoo namni sun nama fakkeenya sun bira taa'ee, haala biyya kanaatitti bitaa mana yoo seentu kana awwala kafalama maarofa kun hunduun beekani. Aha. Namni tokko walii galtee wal bira taa'aa turte osuma yookaan si bira taa'an baafatanii beeyta. Haya. Badde jedhanii deeme jedhanii illee sitti himanii waggaa takka waggaa lama yookaan akkanuma taa'anii walii galteen kee dura hin taa'ani. Laakiin namni biraallee jala jala ta'e karaa ta'e ta'e karaa sharriitiin illee ta'u si biraa ba'an mallaqni isaanii sun si bira jira. Ani gaafa duraatu iyyuu na bira keessaan na bira jirtaan beeka. Yoo deemte mallaqa kana siif deebisu kootu karaa manaa taa'ii bitatu yoo jedheen diliin isaa akkanuma. Ee, baarakallah fiik. Mana san dirqamaan teessisuu hin dandeettu ati. Nama awwala kiraasii wajjin gale tokko dhiira ta'ee dubartii tahee haga inni taa'e san waan mana kiraa inni taa'e san ji'a tokko ji'a lamaa irraa fudhattee san booda ani mana waa haganaan fuudheetii koottu na bira taa'i jechuuniin sirrii miti. Haga inni taa'e san qofa isarraa fuute san booda haqa isaanii deebifta. Kootu na bira taa'iin. Akkasi baarakallah fiika deebiin kee kanuma habiibi. Alo? Alo yaa muqallib alquluub iimoo keessa namni jiru. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Gaafii haga dandeettanii baarakallahu fiikum gabaabsaa gaafadhaame. Gabaabsa. Maal jetta? Okay, okay, gaafii qabaa. Aha. Dubartiin tokko funyaan urachuun haraama moo halaali? Dubartiin takka funyaan urachuun halaali moo haraamii? Akkasii? Eh, Sila urattee magaalaa keessaan deemti moo urattee jaarsuma biratti waa itti kaattee ittiin bareeddi? Laa ani jechuun urachuudhuma irraan gaafadhe malee. Wajjaan jira ka tafsiila waan jechaan waan ulamaa'iin jedhan jenna lafaa kaaneen jennu waan taateef urattee jaarsa ufii qofatti yoo ittiin bareedde rakkinna hin qabu. Urattee asitti wanni rakkiftee akkana godhaa yoo ammoo magaalaa keessa ka deemtu taate sirrii miti. Nama shaagaluudha haraam akkasitti. Yoo urattee lakki jaarsuma ufii bira taa'ee asumatti godhadhee jaarsuma qofaaf bareedaa jette ahlan wa sahlan waan gaarii yookaan hin ta'u. Aslan dubartiin teenya jaarsa biratti bareechifattuu hin beektu. Wayita ala deemtu, wayita hiriyaa bira deemtu yeroon ufii isiin uf tottolchitu. Wayita jaarsa bira deemtu dubartii garii wanni jaarsi gadi dhiisuuf dhugaa isinitti himna. Wasaka. Uf hin tottolchitu, rifeensa ufii kana dhahattu, hin tokkoftu, uffata babbareedaa jaarsa afotti hin godhattu. Wayita jaarsa bira teettu wayita mara isiin akkuma agartee bira teetti jaarsi gaafa kaani ta uffata laal abaayaa ajaa'ibaa tana godhattee maali maqaan isaa dhugamaa bara wallaahi uffata babbareedaa godhattee deemtu tana maashaallah akkam bareeddi jedha. Jaartiin isaa garuu osoo uf tottolchitee babbareeddee jette sallama bareeddi. Sallama bareeddi jecha garuu uf gattee tumaan akkuma agarte kaan gariin osoo akkana waa gootu asii furrii ofirraa hayxee asumatti uffatatti akka wallaahi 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 hedduu nama aarsa. Dubartiin gariin jechuudha asumaan osoo waa dalaydu asumaan waa dalagaa asumaan asumaan furrii haqattee asumaan uffata gooti asumaan kanumaan dhiyana gooti yaa rabbi yaa rabbi yaa rabbi yaa rabbi mee akkam mee xayyi mee jaarsi akkamitti waliin jiraata tan mee akkami waliin jiraata asumaan waan kaan olii gadi oofti asumaan ni jetti bakka ila dhiirri yooma ofii wanni illee hin ta'in moonaalizaa barbaada bareedumsa fuulaallee yoo dhaabde ta qulqullinna qabdu jecha ta qajeelatti waa tottolchitu waa marayyuu bareechitu asi asi yoo ijoollee waan tokko asi gannayte meeshama san dhiquuf ganama meeshaa hin dhiqattee kaate galgala hin dhiitu achumatti itti deebi'a jaarsa. Uffanni achi yoo darbame akkasumatti jira. Firaashni achi yoo darbame akkasumatti jira. Mana hin aarsitu waan tottolchitu akkam godha xayyibtan. Sila rabbi taatee gabbara moo taabota wayii taatee laalee dhungatee biraa deema. Dhugama isiniin jedha yeroo hedduu dubartiin garii wanni jaarsaan itti wal dhabdu isa kana jechuudha. Soba moo dhugaam dubartiin gariin laal osoo mannummaan isii sunillee dhugamaa bar mannummaan isii sunillee mana laafaa wahiillee taate urgeessitee babbareechitee manni isii wayita maraa maasha Allah tabaarakallah garii jaarsi dhagaan itti ijaaree homa takka wanni guutuu wasaka ana maa uhibbul wasaaka hin dhageettanii miti tasallee hin barbaachisu wanni akkasii qulqullina eeggachuu qabdi dubartiin dhiyana wayita gootu ta dhiyana hin beekne illee barachuu qabdi hiriyyarraa waan gara gara gariidhaan malaal ta qaruute googilii keessa seentee yuutooppii keessa seentee akkaataa waa itti godhan guutuu baratti. Gariin ooma takka foonuma lukkuu kana yoo godhan sooma lukkuun bakka meeqatti bakka meeqatti baati, billiitii meeqatti baati ka jettuun taate bakka 25 siin jette. Bakka wanni itti wajjaan cirtee itti naqxee, tuun sooqidda irra dabarsitee, tuun barbaree irra dabarsitee, dhugamaa bar wallaahi. Tajaarsi abbaan warraa keessummaa manatti hin galuu saalfatutu jira. Haa fayyadamtaniif isinitti himaa beeka, nama mirga keessan dhiibuu osoo hin taane haa fayyadamtaniif. Abbaan manaa namuma fuudheetuma manatti hin galee koottuu buna dhugi, koottuu waa nyaadhu hin jedhuun. Isiin itti yaaddee hin barattu. Akkaataa dhiyana itti godhan hin barattu. Walumarratti guurtee akkanatti buddeenni isii yoo dhooytu ija hin qabu. Wallaahi wallaahi mushkila. Baradhaa jecha. Nama kana wanni isinitti himu maali? Baradhaa jecha. Baradhaa jecha malee mirga keessan eeguufi miti. Gariin isii guyyaa guutuu yoo nyaatte harka san akkanumatti ulataa deemta laal. Urgaa urgaa nyaata isiin gooturra. Kida fannaan yaani. Yookaan akkanuma yoo nama namni gariin isheen kun jaarsa kiyya natti kaasee miti, an jaarsi kiyya yoo dhaga'e lolaadha yoon. Wallahi jaarsi haa loluufi miti, haati barattuuf. Wal gadhiisaan hin dhuftu jechuuf. Alo, salaamu alaikum. Alo, 48. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi. Dubbadhu. Sheeka, gaafii wayiiti yoo waa'ee dhiira fi dubara irraati, hiriyaa kiyya tokkotu dubara shamara takka jaalate. Aya. Kan jaalate biyyatti garuu jaalate osoo nikaa hin halaalfatin wanta biraa dogongora keessa seena. Aywa, ila nam tokko amma komatti kuni dubartii hamachuudha sheekaa jedha. Wallahi baradha, nasiha nasiha, baradha, isin fayyada, dhugaa isiniin jedha. Aya, maal jette mee? Dubartii takka jaalatee dogongoree haraama waliin dalagee jette. Eeyyuu, waliin dalagee ammootu yoo wal jaalatanii karaa samma jaarsaaf jaartii wal godhachuudhaaf karoorfatan. Jidduu kanatti ammoo inni akkamitti haala shari'aa keessatti illee gad dogongorame, wanta akkanaa ni keenya kiyyas hin ta'u ka jedhu kara biyya ormaa deeme. Kara biyya ormaa erga deeme ammootu yoo tutturee jennaan ga'u inni haala shari'aa guuteef nikaadha jedhee osoo hin taane haaluma jireenya ofiitiif biyyaa bahee geessee amma irraa turee jira, nikaa ni hidhadha, ni keenya kiyya kun hin ta'amoo hin ta'u? Baarakalaa fiik. Egaa wajjaan turan iyyuu jarri iyyuu amma tawbaa rabbitti deebi'ee, inni illee isiin illee tawbaa rabbitti deebi'anii akkasitti nikaa walaa godhatani. Wanta akka rakkisu jechuudha. Akkasitti nikaa haa godhatanii, tawbaa rabbitti deebi'uu qaban. Turanii miti ree wajjaan, inni illee biraa deemee ji'a 3 bira tartee, isiin illee amma tawbama rabbitti deebi'anii nikaa haa godhachuudha. Garaan isii ulfa yoo hin ta'in jechuudha. Akkas. Gaafiin biraa ammoo jechuudha. Ustaaz, fakkeenyaaf taraawii osoo talaatamaa jiru namni tokko ammoo ufeetiin taraawiin rakaan tokko erga salaatame itti hidhateetiin yoo kan salaachisu salaama baafate tokko san ni guuttatamoo walumaan salaama baafata? Ni guuttata, takkaa san ol ka'ee guuttata. Okay, barakallah. Hayyaa. Gartanii namni karakkate koomantii jalatti amma namni waan nyaataa kana dubbannaan hedduun haasawaa jira, wallaahi karakkatan miskiin. Awwaluma laala yookaan yoo futanillee barsiisa, dubartiin guyyaa lamatti baratti dhiyana. Guyyaa lamatti baratti. Osoo lolleen barsiisuu ni dandeetta jechuudha. Halo, salaamu alaikum. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh, sheeka. Ahlan, itti fufi. Yee sila daaqaata wal dorgommittuu seetani, dubartii akka dubartiin Harargee nyaata gootutti dubartiin nyaata gootu hin jirtu jedha tokko koomantii jalatti. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Aya, itti fufi obboleetti ati. Mee een. Okay, sheeka sheeka, gaafii qaba. Gaafiin kiyya fakkeenya biyya ormaa kana keessatti jechuudha. Gaafiin Alo. Gaafiin kiyya biyya ormaa kana keessatti jechuudha. Haala dhagaan dhageeytanii? Dubbadhu, dubbadhu. Okay, biyya ormaa kana keessatti amma fakkeenya maybe bakka amma hojjedhu kanatti jechuudha. Shiishaa maatiin an bira dalagu shiishaa dhugan. Shiishaa kana in dalagaafi na turti hin dhageeytanii, na tutti godhaafi jechuudha. Ergaan itti godhee fi kalaasama shiisha kanatti itti fidee itti godhaa fi haraama moo akkamiin irratti hin dalagaa fi silaa fakkeenya yeroo tokko tokko namarraa yoo dhaga'u shiishaa dalaguun haraamaa duniyaa shiishaa kanallee sadaqatanii minaamin isaan ani garuu ofii kiyyaa hin nyaadhu hujima keessa assaabadha assaabamaa hin dalagaa fi jira akkam godhaa. Xalaba jirta moo barraa jirtati? Kafiila jira. Oo. Kafiila yoo jiraatte si rakkifti ati tole jettee tolu jechuu baattee mungkin miidhaa biraan sirraa hin geetti. Ati yoo jarri tole si jette shiishaa jaraa qopheessanii sirrii dalagaan kee nadaafaa waa mara iyyuu hin dalayda wata jarri sanillee barbaadde sanillee ni gootaaf akkasiimi. Dalagaan tee ammoo guddoon taati Jechuun dalaginaan jedhaniiyu. Dalagaan tee guddoon taati mallaqa irraa argattu sanii miti waan birooti nazaafaadha akkasiimi. Eeyyoo. Ati wanni kun shari'atti dhooggaadha waan kana narraa dhiisaa jedhiin akkas jedhiiti itti himin tole yoo sidhan jecha kafiila waan taateef ammootuu jarruu tole sin jettu laalteetiin hin jijjiiradhu yoo tole si jedhan ammoo barbaachisaa miti bakka shiishaa dalaguun dhooggaadha. Eeyyaa isallee hin dalagafan fakkeenya is jaarsaa fi jaartiilleen hin dhugan jechuudha. Akkasuma deebiin isaa ta'a kam amma si hime kana osoo barraa jiraattee dalagaa biraa jijjiirataa xalabaa jarri ammootu yoo didde miidhaa guddaallee sirraan Osoo gahuu barraa dandeetti wanni jiraatanii arrabaan haraama jechuudha. Osoo barraa jiraatanii haraama jechuudha. Haraamuma ammallee haraamuma Sheeka bara nama ammallee namaa haraamuma galu. ammallee haraamuma inni osoo amma barraa jiraatte ati biraa deemtee dalagaa feeti jijjiirachuu dandeetta amma xalaba kafiila jala jirta waan taateef funyaanis si qabatti yoo ati hin dalagu jettee yookaan si dhahuu dandeetti miidhaa sirraan gahuu dandeetti mana san keessa namni sirraa baasu hin jiru taata beeyte yoo jarri nama rabbi sodaa taate wanni kun shari'atti haraamaa narraa dhaabadhaa homa biroo isinii dalagaanii waan kanatti na dhoofinaa jedhi itti himiin akkas خلاص. Akkas jarana khalaas waliin lolina barakallahu fiikum dubartiin Oromoo martuu Okay, dhiyan sheeka jechuudha. Amma jechuudha sheeka anaaf Dubartiin Oromoo martuu dhiyana qajeela dalaguu beeyti waliin lolina yoo barbaaddannatu isin araarsa dubartiin magaalaa waan akka foonii waan akka lukkuu kana qajeelatti dalaguu ni beeyti marqa dalaguu qajeelatti hin beeytu ammoo marqa marqaaf buraatoo ta baadiyyaattu beeka khalaas waliin lolina ma'a salaama alo salaamu alaikum. Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haya. Tolti kan tutu irraa deddeebiin dhiibbaa bakka ishiitti muka keessa. Yaya. Tolti ittiin yeroo irraan deddeebiin egaa ittiin jamarte waan itti nutti duraan deebiin itti maan rabbi hin taa'e nama hin taa'e. Akkasi akkasi sirrii jirta gaafii keetii fufi. Gaafiin kiyya kan maratti deddeebiin itti malee gaafii biroo qabu beeku kee. Dhiyana qajeela baradhaa jechuuni kana. Sirriitti baradhaa inni agartee saree fi maa tolti waa'ee maammatoo fi maa keessa irratti illee reefu dubbii kaasaa kakkaabdedha deebitee beektaa akkaataa ittiin hirriba maarroo jetta. Sanimuu hin barbaachisu nama nama hawaasa keenya kanatti beektaa akka amma jedhan kanaa miti. Haa ta'u akkasanii maarratti sirriillee dalagaa ta'uu sana waan dalagaa ta'uu malee waan biraa waan dabarreetu. Akkasi rabbi khayrii haa godhu inshaallah jajjabaadhu tole. Hayya akkasanii jajjabaadhu rabbi haa jajjabeessu. Hayyaaka Allah baarakallah. Dhugama maa sunillee amma dubartiin gariin ijoolleen magaalaa waan akka foonii kanan dalaydi bakka marqaa kanatti marqi jaraa hin lallaafa xiqqishu. Marqi jaraa martuu waan beeku wanni boonuun rakkinna hin qabu. Marqi ijoollee magaalaa hagas maraa miti. Ammallee dubartiin akkuma haadha jalatti ijoolleen amma baadiyyaa amma dhugaa dubbanne ani anillee ijoollee baadiyyaati isin tuquufillee miti maaliif isini jechaan ana ana jechaan isini baadiyyatti amma yoo hatarafaa taate malee yeroo hedduu waan idaama godhan waxii garaagaraa dalagan kun hedduu hin jiru hatarumaa fi yeroo takka takka akkana shiroma sayyoo taate malee kanaafi malee waan biraatii miti marqi ammoo keessani dhibbarraa dhibbatti miyya bilmiyya. Halo salaamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Aya itti fufi. Sheeka bilbilli keessan eeguma jiru gaggabee nama dhaqqaba. Aya inshallah itti fufi amma argatteerti jarraa bareeda qabda. Rabbiin barakaa isinii haa godhu inshallah. Ani gaafin xixiqqishuma osoma salaata wanni kana magriiba faa fakkeenya bishaayii salaataa jiru sagalee ol qabee sila akka salaatu kan dagadheetumaan eega faatiyaan gahe yaadadha beeytani. Eega maali? Eega Faatihaa keessa yaadadha salaatuma waajiba salaataa jiru kana. Salaata magribaa fa'amu Ee. ka silaa ol fuudhanii qaraan kana gadi qabattee qaraata. Ansuutuma qara'ee keessa eega yaadadhe immootu achumaan itti fufa wayita kudhuunfaa kiyyaan qara'u gaaf tokko immoo namaan salaataa jira dagadhee keessa eega waladdaalleen jedhe amma saalfadhee duwwummaa irra irra deebi'eeyyu Faatihaa. Maal yaadda rakkinni si jiru maa inni waan jaartiiti moo dalagaa hin qabne moo? Homaa homuma kana walumaa galatti mashguula sheeka. Baarakallah fiika haga dandeettu wayta salaattu qalbii tee kara salaataa deebisuu irratti ammootu hojjadhu beeyte. Salaata ammootu jahrii keessatti fakkeenyaaf ka ol fuudhanii qaraan keessatti gadi qabattee yoo dagattee qaraate hin dhageettaami waytuma yaadatte san ol fuuta. Yoo baatiyallee geesse suura machaan san keessatti sagalee ol fuudha jechuudha. Akkasi baarakallah fiik. Gaafin biraa mootu qalamii gurraacha kana uummanni miidhaginaaf dibatu dawaallee qaba jedhanii forforii homaa homaa. Haya qalama gurraacha kam? Qalama gurraacha mataatti dibatan kana. Ahaa. Hinnaa gurraacha jechuudha. Ee. Dawaallee qaba jedhanii yoo dibanne akkami? Dawoomaaf dibatamoo? Wallahi namni harki caalu miidhaginumaaf dibata garuu dawallee qaba eegee dhallachuu wal bira qabata dawoomaaf sunillee uma barbaachif ture. Ee baarakallah fiik amma araba tana heddumminnaan arabni isin agartan tuni guutuun isii mataan arrii areenni arrii. Amma fakkeenyaaf amma mee sudeysima faa laala imaama harama shureymiin faa laala areenni jaraa wayta laaltan gurraachaa miti jarri garuu manguddoota. Umriin jaraa nama guddaadha nama mataa fi areenni irree arriiti. Maal dibdi amma arabni tuni akka shari'aa islaamaatti namni tokko yoo rifeensi isaa arrii baase qalama biroo dibuu dandaya ni dandaya. Qalama kaminni ka shari'aan hayyamteef qalama diimaa yookaan ka amma akka arabni dibattuu kana diimaa gurraacha dhuysifame. Wayita amma namni akkana dibatu inni gurraachuma fakkaata ka amma arabni dibattu kun wayita garuu dhumatee wayita kara dhumaatti achi deeme akka diimaa tahin beeksisa. Gurraacha diimaa gurraacha dhuubsifame. Gurraachaan wal keessa dhuubamee inni diimaadha garuu wayita dibattu awwala kanatti wayita dibattu gurraachuma fakkaata wayita xiqqishu dhumachuuf ka'e akka diimaa ta'e beeksisaa jechuudha. Akkanaa kana yoo dibatan rakkinna hin qabu. Yoo diimaa kulla diimaa qulqullullee yoo dibattellee rakkinna hin qabu. Garuu namni arrii qabu tokko qalamuma gurraacha kana yoo ka dibatu taate suni dhooggaadha. Arrii dhooysuudhaaf yookaan shabaaba ufakkeessuudhaaf dhageettaami? Areeda qalama gurraacha mataa rifeensa ammootu qalama gurraacha yoo dibate sun hin barbaachisu baarakallahu fiika dhiira ta'e dubartii ta'e. Namni adii hin qabne dibachuun rakkoo hin qabu jechuudha. Mataamlee ima gurraachina keessatti gurraacha ta'u akkasuma immoo dawoomallee keessa argata. Gurraacha kana dibachuun hin ta'u waliigala dawoomaaf yoo taate suni dawaadha waan biraati. Aslan mataa namarraa fixaayu. Mataa namarraa fixaayu nama moleessa. Rifeensa namarraa hir'isaa akkasi. Takka dabaladha. Ayaa. Duraan gisee ijoollummaa reef jaalala jala qabu mucaa wayii mucattii wayii jaalatee siniin namaa irratti wal qabanii gargaafii deemaa mucattii sanitti qamaasisee sanitti qama'uu waan jedhamu jira biyya keenya. Eessa biyya kameeti? Arsii. Arsiin eessa qamaatire? Namatti qama'uu warra fuqraatti jedha biyya jechuun boqoo mara jirti. Ayaa. Intala san itti qamaasise yoo san waan hin galinii fi eegasii mucaan guddate gaabbe illee eega yaada fuudhe jechuudha. Itti qamaasiseen maal sila falfala itti dalaga jechuudha? Ani maal beeka jimaa walitti qama'uu jedhanii wanni wayii jira jimaa san akka intalli sun isa jaalattuuf jecha fuqramaa birrii caatii bitee fi itti qamaasise jedha. Akkasiisan kaa inshallah ani irraa hin beeku qamaasisaan sun akkam akka taate gaafadhuuti yeroo biraa bilbili tole. Ayyee taas. Aya aya barakallahu. Qamaasisaan kun hedduu qamaasisaan kun akkuma isinii hime san jihaa jimmaa kanatti taraawiha wayita salaannu jetti ijoolleen jimmaa jirtu ijoolleen abbaa jifaar wayita taraawiha salaatan caatii humaddii kaan jedhan taraawiha kun asiin salaataa miti caatii kun bobatti qabatee kun kiisii kahatee haga salaatanii dhugamaa bar. Hin ajaa'ibdi jarri amma yoo biyya keenya jiha Baalee kanatti abboo caatii masiidan fidanii ka 24 kun hin bilbilin akkamitti irraa kaasame. Caatii masjida hin fidanii, oddoo masjidaatiinuu caatiin seenanii yoo jedhanii hin ajaa'iban. Caatii kuun kiisii kaahatee kuun ammootu fideetiniin masjida keessatti maddii kaahee wayta akkana salaatanii irraa bahan ummatuma walakkatti darbanii akkuma ummanni taraawiha salaateen akka gaarii qama'anii du'aa'ii godhanii mirqaanaan wajjaan galan jedhan. Aslan yoo taraawiha salaatan haga haga wayta obboroon suhuurri geettuuttiin qama'amaa jedhan. Abbaa Jifaar biratti, warra Abbaa Jifaar biratti jechuudha. Jimma keessa bakkuma mara moo bakka xaatiin jirtutti hedduu akkas ta'uu danda'a. Galgala guutuu qama'aa bulan. Mirqaana jechuudha. Jiruun kalaas homa takka addunyaan tuni guutuun nama, nama, nama duraa banamtii jedhan. Addunyaan tun guutuun namaa iftii jedha warri beeku jecha. Warri qama'ee beeku. Hagasii ol himuu hin dandeenyu ka. Aloo, salaamu alaikum. Jirra jirra, alhamdulillah. Sagalee ol kaasii dubbadhu xiqqisha. Gaafiin qaba. Aya. Isaan gaafiin kiyya ijoollee shamaraa jechuudha. Yeroo madda ji'aa jechuudha yookaan laguu jechuudha. Yeroo maali? Yeroo laguun itti dhufu jechuudha. Yeroo laguun itti dhufu ijoolleen shamaraa takka. Eeywa. Yeroo laguun itti dhufu amma fakkeenyaaf guyyaa xahaarratti jechuudha. Guyyaa yaani geessitee xahaarratti san jechuudha. Amma fakkeenyaaf akka aadaa ishiitti guyyaa irraa dhaabbatu ni beekti. Garuu sa'aatii waqtiin itti dhaabbatu san immoo iyyuu xiqqoo yeroo dhaabbatu walitti yaani yeroo kennuufii wayitti jira. Jala lakkoofsi dhumti 85 24 kun hin bilbilin. Bilbila liivii ittiin waraabaa jiru kana irratti hin bilbilin, baarakallaa fiik, yoo kana dhageettu taate. Maal jette mee? Amma fakkeenyaaf guyyaa sani jechuudha. Guyyaa irraa dhaabbatu san ni beekti, garuu waqtii irraa dhaabbatu sanitti xiqqoo yaani sa'aatii kennuufii wayitti jira, yaani yeroo sani asiida godhachuudhaaf jechuudha. Kanaafuu amma fakkeenyaaf yoo zuurii irratti fakkeenyaaf dhaabbate, yaani dhiiga hin argine, garuu yaani yeroo tokko tokko dhiqatanii namatti deebi'uu wayitu jira. Kan shakkisee yoo xiqqoo achi buteetiin dhiqadhee salaata jettee, fakkeenyaaf asriin itti ga'e, salaata dhiigni haga asriin ga'u sanitti jechuudha itti hin deebine. Salaanni zuuriitti hoo asrii wajjin salaatama moo akkam jedhee gaafachuu barbaade. Baarakallahu fiik. Dubartiin takka laguu yoo irraa dhaabate. Hin dhageettaami? Eeywa. Fakkeenyaaf laguu yoo irraa dhaabate, wayta laguun irraa dhaabate sanitti dhiigni irraa dhaabatee ufitti amantee salaanni zuhurii yoo ga'e salaata zuhurii sanni salaatti. Yoo ammootuu lakkimee lagummaan kunuu badaa dhugamaan dhaabate moo hin dhaabanne, xiqqishu hin laala, hin laala, hin laala osomaa isiin jettu, salaanni sun yoo ka jalaa yeroon isaa jalaa bahee salaanni asraa itti kaseenu taate, salaata san ima salaatti hin dhiiftu. Zuhurii san ima salaatti. Yaani zuurii san hin salaatti jechuudha. In salaatte. Aywa. Gaafii biraa dabalachuu ni danda'a? Aslan dubartiin laguun itti dhufu bakka sadiitti qoodamti, asiin dura himee ture. San keessaa ta aadaa ufii yeroo isiin inni itti dhufu beeytu waan rakkattu wayiituu hin qabdu, san duuka deemti. Ta aadaa hin qabne ammootu dubartii aadaa qabdu san duuka deemti jechuu. Tuun ammootu dhiigaan beeyti. Ustaaz, gaafii lammaffaa immoo hammaama keessatti hancufa tuquun dhorkadha jedhan. Hammaama keessatti maalii tuquun? Hancufa. Hammaama keessatti hancufa tufuun dhooggaadha. Ee, kan jedhan wayii jira. Aya. Baay'ee amma fakkeenyaaf namni gizee dhiqatu fa'i, gizee shaaworii galu fa'i yookaan afaan keessatti bishaan yaani tuquu danda'a. Akkamitti tuquun yaani yoo tufan achitti haraama namarratti ta'a? Baarakallahu fiika. An har'a sirraa dhagaya. Namni hammaama keessatti hancufa tufuun haraamaa ka jedhu kana har'a dhagayanu. Takkaan dhage. Ani laa sheekotiin yeroo jedhan hin dhagaa, garuu akkamitti tufuun Hin dhageenye wallaan. danda'amne? Takkaan sheekota akkasittu hin dhageenye. Sheekota hammaama keessatti tufuun dhooggaadhaa haraamaa jettu takkaan dhageenye. Hin beeku garuu ani yoo hin beeku. Hin qaraanillee hin dhageenyellee Wallaahi hin beeku ani wallaan. Hin beeku, hin beeku obboleettiiti. Hancufa namni hammaama keessatti osoo qaama dhiqatu taate tufuun dhooggaadha. Hello, Sheikh. Alo abboo, dhiifama, dhiifama guddaa, baarakallah fiik. Hello, hello. Kayyimoo keessaa dubbataara. Salaamu alaikum. Sima, sima dubbisaa jira. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Akkam sheekota, maali rabbiin ima isinitti tumnaa, maaliin bu'u isin argatanii? Maasha Allah, argatteerta ammayyuu. Ee, alhamdulillah, amma isin argadhe. Gaafii wayii qaba. Gaafiin an qabu, fakkeenyaaf namni tokko yoo du'e jechuudha. Namni tokko yoo du'e. Ee, sawaabni isaaf haa yaa'u jedhanii Qur'aana qara'uun ni ta'a. Eenyuni namni du'e suni? Namoota yoo ta'u, abbaa kiyyas ta'u, obboleessa kiyya, hiriyyaa kiyyallee yoo ta'e jechuudha. Ee, baarakallah fiik. Waan kanarratti ulamaa'iin maal jedhan? Nama du'e tokko thawaabni namni isaaf dalagu itti gaha moo ittiin gahu? Tayyib, itti gaha yoo jenne ammootu khayrima tamiyyuu namni yoo ka dalagu taate itti geetti. Amma fakkeenyaaf akka hajjii irraa yoo hajjite, akka ammootu haadha teetirraa yoo soomante, abbaa keetirraa khayrii garagaraa, abbaa keetirraa yoo sadaqatte, haadha teetirraa yoo sadaqatte, itti geetti. Ka Qur'aanaa kunoo ka jedhamu kana keessatti ammootu wal dhaban. Qur'aana qara'ee namni tokko sawaabni Qur'aana kanaa ammootu haadha tiyyaaf haa ta'u, abbaa kiyyaaf haa ta'u jedhee akkasitti ammootu yoo ka dubbatu taate, itti gaha moo ittiin gahu ka jedhamu kana, walumaa galatti gariin ammoo waan laysa lil insaani illaa maa sa'a jechaa qabatanii warra deemu jira. Lakki, ammootu khayriin nama du'etti geettu tun tama shari'aa qofarratti dhuftetti gabaabsina malee ta biroo keessan galchinu, ta akka hajjii, akka soomanaa, akka deynii namarraa kafalu, akka araarama namaa kadhachuu, akka du'aa'ii godhuu fi ta akkanaa tunniin itti geetti, ta biroo ammootu keessan galchinu warri jedhan ni jira. Haatetirraa, abbeetirraa yoo qaraatee ammootu fakkeenyaaf thawaabni kanaa isaaniif haa ta'u yoo jette, ittuma gahaa jechuu, baarakallahu fiik. Ka nama biroo ammootu keessan galu. Khilaafa qabdi masalaan jechuu. Abbaa faadhaa tana yoo qaraan rakkoon qabu jechuudha. Ee. Ayyee, gaafii biraallee qaba. Fakkeenyaaf fixiriin dabla salaataati mi salaata dura? Fixiriin salaata dura. Oo, sa'aatiin dhumateera jedha. Fakkeenyaaf anama biyya alaa biyya alaa kana jira, biyya alaa kana ammoo ganama subii salaatanii yoo biyya keenyatti duubatti harkifataa, osoo an asii dura salaate boodarra narraa baasan, akkami fixiriin kun? Galgala narraa baasaa dhiinate. Amma achi biyya keenyatti namni asitti fixrii fixrii aslan yoo dandeette atummaan asitti ofirraa baasuudha beeytee, bakkuma jirtu sanitti ofirraa yoo baafte bareedaadha. Ayyee, hin danda'a. Ee, riyaala hagoodha. Riyaala 10 yookaan riyaala 15n ruuza bittee ofirraa baasuu dandeetta jechuudha. Yoo biyyatti ammootuu ka biyyaa midhaan qabaattee achii sirraa baasan taate, galgala sirraa haa baasani. Ayyee, ayyee, tabiraallee takka hin dabaladha. Fakkeenyaaf dubartii yoo fakkeenyaaf abbaa warraa fuudhee abbaa warraa sun osoma wal jaalatan abbaan sun amrii irraa ta'ee ka biraa yoo fuudhe, ka biraa ka duraa sun amrii ta'ee ka biraa yoo fuudhe, gaafa guyyaa qiyaamaa kamiin wajji kaafamte? Ka lammataa kana moo ka duraa san? Eewa. Dubartiin takka abbaan warraa ka awwalaa irraa du'e. Wayta abbaan warraa ka awwalaa irraa du'eetiniin jedhe, lamuu ka birootti heerumtee, eega heerumteetiniin jette, jannata keessatti jaarsa duraa san wajjiin immoo ka lamuu kana wajjiin kaafamti jetteemi? Ee, akkas jedhe. Wayta isiin ka birootti heerumtu kana nikaahni jaarsa awwalaa sun dhumate. Sii galaami? Nikaahni jaarsa awwalaa sun, walladhiina yatawaffawna minkum wayadharuuna azwaajan yatarabbasna bianfusihinna arba'ata ashhurin wa ashraa jedhe Rabbi. Ji'a 4 fi guyyaa 10 wayta fixattee nama birootti wayta heerumti, nikaahni jaarsa awwalaa suni dhumatee jiraa jechuu. Garuu kanarratti ulamaa'iin wanni jedhan, hin filatti jedhan, ka barbaadde waliin illee jiraachuu dandeetti jedhan, filannoo isiiti. Ka awwalaa san ta'e, ka lamuu tahe. Hedduu waliin dhaban kanarratti, sin rakkisin kun. Waan siin jedhu, ka Kanaan baay'ee rakkatiin jannata keessa dubartii waan biraati namni jannata keessa jiru wal jibbaan hin jirtu. Achitti isirratti wal dhabanii wal lolaniif tasallee hin cinqamin saniif. La irra wal dhabanii miti amma galgaloo kana nama ijoollee wayiitti wal moromne. Kama lammataa san achi keessatti illee kama lammataa san wajji kaafamtii jenneen jedheen. Akkasi ka jaalattu filatti, barakallahu fiik. Haa, ufii filatte jechuun achi keessatti ufii maratatti. Ee. Ayyeme, wallahi nama hedduun asirraa gaafii qabanii jarillee gisee hedduu akka Ramadaanni kun seene isinumatti humna garagaraan seenuu hin danda'u akka tasaa kiyya kun seene. Haya, gabaabsanii haa gaafataniitiin xumura, kalaas sa'aatiin dhumateera. Alo. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Maashaallah, akka laayinatti isin argatanii. A'uudhu billahi, maal jedha tokko? Gaafii takka qofa qabaa nama. Haya. Gaafii nan qabu, ani fuudhee ture beektanii. Fuutee turte? Ee, fuudhee ture. Yoo ta'an fuudhe tun xiqqoo miskiinummaa wayii qabdi. Walit dabalamtaniini? Ee, waluma dabalamnee bas ilmaayii walirraa argannee turre. Maal jedhamee jaarsi wayita jaartii wajjiin rafu du'aayin inni kadhatumaa inni beeyta? Isinumarraa dhagee karee kalee. Ee, kaleessa eega dhageette kalaas du'aayii san qajeela qabadhu, hedduu bareedduudha, tole. Akka ajaa'ibaatti qabadha, inshallah. Haya, itti fufi amma. Akkuma fuudhee walitti dabalamne ilma tokko walirraa arganne beektanii. Ilma walirraa arganne bas amalallee walitti hin kajeelle, ani ishiin xiqqoo miskiinummaa qabdi. Miskiinummaa qabdi jechuun kun maal jechuu? Nama gaariidha jechuudha moo maal jechuu? Laa, ee, garuu amala gaarii ma qabdi, yoo xiqqoo bas mana keessa hojii kanallee sirriitti hin dandeettu, bas waallee sirriitti hin daddalaytu, bishaan illee anuma itti bu'aa, uffata illee anuma miicaafi. Maasha Allah. Haya. Uffata illee simammi dhugamaa wanni dubbattu, kijiba irraan kaayin, kijiba irraan kaayin ammoo. Laa laa, kijiba irraan kaa, waan ishii wanti jechi ishii wanna kaddamu osoo hin ta'in sodama haalatii haalatii xiqqoo naan lola yoo waan ishii jawaabu. Waa uffata illee miicaaf waan isin barbaadduun gootaaf. Yoo waan uffata uffata ishee uffanni babbaayate uffata xiqqoo xiqqoollee osoo hin ta'in uffata kiyyallee ofumaa miiccadhaa, ka haalatii yaallee miicaa fi bas keessi illee haaruma xiyya miicii jedhee naan lola, bas sodama haalatii yaa miicaaf. Itti cabseeyyu, maasha Allah. Haya. Akkasumatti booda amma taawwalaa naa deette, gaafa taawwalaa deettullee warra ishee dhaqxee isin deette. Gaafa kaani osomaan garuu fedhii kiyyaan ala achi deette, asuma deette osoo an jedhu waan taane walumaan taana osoo an jedhuun diddee deemte, ayyee jedheetumaan callisee. Haya. Gaafa kaani ammas akkasumatti deettee booda akkasumatti wajjumaan dhaqee akkasuma galfadhee, gaafa kaani ammallee rabbi waliin tursiisee amma gaafa kaani lammataafillee da'uuf warra dayaa naan jedhe. Aha, gaafii keetitti deemi, ati seenaa irraa dhiisaa akkasitti. Ayyee, bas warratti hin deettu, amma bira deettaa naaniin fedhii kiyyaan ala ol kaatee litte. Osoo sin gaafatin warra biratti dahuu deemte. Ee, osoo nan gaafatin ani akkana gadi ba'ee bas waa daddalagadha yoomiyama tana olii gad deebiin na dhokattee tartee, bas gaaf kaani an soqee boodaati jirtii dhaga'ee. Asitti moo biyyatti sila? Biyyatti, biyyatti, biyya jira biyya san. Haya, gaafii keetitti fufi, gaafiin kee maal inni amma bakka ijoo gaafii san dhaqi. Gaafa kaaniin bas ani illee dhaqeetiniin si galfadhaa naaniin hin galuu, rabbi riskii si haa baasuu, ta biraa si haa baasuu naan jette. Tole, osoo ati uffata miicuuf moo? Ay, ay. Ee, osoo waa hunda kana hunda akkana itti ta'u gaafa kaan isiin diddee ani hin galuun barbaadu, riskii si haa baasuu, ka biroo kama biroo si haa baasu, anallee naa baasuu jennaaniin lakkii akkanaa miti jennaaniin na diddee booda Abbeerota ishiillee eessuman ishiillee itti ergee jarallee hin diddee gaafa kaan bas eessuman nikaallee irraan buusin ta biroo fuudhe. Fuute ta biraa. Ta biroo fuunaan kan himaan fuudhu san amma abbaa wajjiin dhufte. Haya, gaafiin kee maanni habiibi? Dheeressaa jirta. Gaafii kee gaafadhume. Ay, gaafiin tiyya almuhim amma mee wanti kun amma dhuftee gaafa an fuudhu san waan maharii kiyyaa naa kenninaan jennaan uddana biraa deemte waggaa 2 ni kenni keetuu narra hin jiru, waan maharii keetii siin kenneen. Amma ni kenni kiyya irra jira moo irra hin jiruudha amma gaafiin? Ni kenni kiyya irra jira moo irra hin jiruudha, gaafa dura ofii isiitii yaan isin barbaadu naan jette. Baarakallahu fiik. Ee, silaa osoo amma seenaa biraa dhiiftee gaafii tana qofa gaafattee, jaartiin tii takka baqattee warra waggaa 2 teettee ni kenni kiyya irra jira moo hin jiru dhumate. Ni kenni kee irra jira. Yoo ati irraan buusin ni kenni kee waggaa 10llee achi yoo teette ni kenni kee irruma jira isii jechuudha. Hayyee, gaafa duraa didde akkamiin kennaa maharii kana? Mee gaafa duraa hangali jedhee kadhee dadhabe. Suni wal dhabbii jedduu keessan jiru. Qaalii jaarsaa jecha diduun isii macsiyaadha, dogongora. Sii galee? Qaalii jaarsaa waan ati jette diduu saniin ni kenne irraa hin bu'u. Ni kenne haga ati gadi si dhiise jettuunitti ni kenne irraa hin bu'u. Yookaan gadi na dhiisii jettee yoo isiin gadi dhiisinsa gadi na dhiiftu malee jettee isiin ofiisitti dubbatte, waan ati maharii isiin hidhatteen san Yoo isiin gaafa qooyka maharii isiin deebi. Isiin riskii bas an sin hajamu. Oo habiibi, na dhageeffadhu. Sa'aatiin finuuti. Maharii sii deebiftee nikaa isii irraa buuftaan. Maharii waan ati gaafa awwalaa kenniteef horii Yoo tahee gaafa mallaqa duraa tahee sii kennitee nikaa isii irraa buufta jechuudha. Akkas. Hayyee, galatooma. Aya. Sa'aatii dheerate. Akkas, insha Allah, obboleewwan keenya, baarakallahu fiikum. Mara keessanuu yaada muraada keessan rabbi isinii haa gayu. Warri carraan argatin insha Allah akkasumatti nutti hin aarinaa. Martuu gabaabsuma yaalaa, garuu gabaabsuu hin dandeenye. Seenaa waliin himan malee gaafachuu kanallee baradha. Osoo seenaa hin himne bakka gaafii ijoo san qofa yoo gaafattan namaa gala, ifa galaadha. Seenaa daqiiqaa 4 5 fudhattanii akkasitti yoo seenaa wajjin himaa deemtan sa'aatii wal harkatti qabuu taha jechuudha. Saniif jaarsa akkanaallee dubartiin rabbi isinii haa hiru. Jaarsa uffata sirraa miicu, ka mana sii qulqulleessu bareedaadha wallaahi. Dubartiin addatti uffata jaarsaa haa kaawwituuf qofaa miti, ka isiin haa miiccee kaawwitee haa jettuufi miti. Uffata kee miicuullee shari'aan dirqama irra hin kenne. Isinii galee? Nyaata manatti godhuullee shari'aan dirqama irra hin kenne. Sii galaami? Yoo barbaadde ol seentee godhachuu dandeetta. Uffata keellee miicachuu dandeetta. Garuu kun maani waan jireenyi ittiin ijaaramu jecha. Jaarsi jaartii ufiiti uffata yoo miice rakkina takkallee hin qabu. Ka miicuufillee akkasuma guute. Ka jaartii ufiiti uffata miicuu, uffata tokkosuuf ka galteef jecha. Amma ka akkasii suni maammadoo galteefi beek, qaruutee namaati. Ka jaartii ufiiti uffata miicu, ka waan isiin rakkatte godhuuf suni ka galteef. Gowwaanoo kama uffatuma marayyuu kaan godhate achitti darbe, kaan godhate uffatuma ufii kana seeraan hin kaa'atu. Maammadoon gariin bara kootii achi buuse, surree achi buuse, shaamisii achi buuse. Isiin dalagaa biraa dalaguuyyuu hin dandeettu, uffatuma isaa kana walitti qabu. Booda wayita gale meetu uffata kaan naan miinye, kaan naan tokkofne, kaan maaliin goone kana jedhin. Sarraatanyaa galfatte seeta, obboleessa kiyya. Sarraatanyaa galfatte seeta ati manatti kana godhii, san godhii, kaan miicii, kaan tokkosii, kaan fidii. Hin fuute moo sarraatanyaa manatti galfatte ati? Of kabaji Maammado. Kabajaa waliin jiraadhu. Sii miici, ahlan wa sahlan. Hin miicu jette, nagahaan miicadhu. Dhageettaami? Hin tokkosu jette, nagahaan tokkofadhu. Kana wayita jennu kaa dubartiin bareenni jaarsa ofii san kabajaa isaa eeguudhaaf, jaalalaan isa booji'uudhaaf uffatallee qat gootee miiccitee fi kaawitee fi mana urgeessitee waan mara yoo tottolchite itti gammada inni. Gowwaa yoo ta'e malee gadi hin dhiisu. Osoo booda wal dhabanii gad dhiise illee ima boo'a dubartiin biroon taatuuf. Namni dubartii bareeda irraa nyaatee dubartii mana nadaafaa eeggatu tasa wajjaan eegasii wajjaan bahee ni jedhe. Ta birooma takka giddimaa waliin jiraata malee gammachuu argachuu hin danda'u. Akkasi, baarakallahu fiikum. Insha Allah mara keessanuu rabbi umrii isin haa dheeressu, yaada muraada keessan rabbi isinii haa gayu. Warri hirribaaf qophooytan kara hirriba keessanii deema, warri isin biraa ammootu halkanii jechuudha, ka isin biraa ka guyyaa ammootu dalagaaf ariifattu kara dalagaa keeti. Warri carraan argatin nutti hin aarinaati. Rabbi isin haa milkeessu mara keessanuu. Ka dhukkubsate Rabbi haa fayyisu. Ka hidhame Rabbi hidhaa haa baasu. Ka rakkate Rabbi rakkinna haa baasu. Ka hiyyoome hiyyummarraa durummatti Rabbi ammootu haa jijjiiru haa jijjiiruufi. Ka qabu Rabbi barakaa keessa haa kaa'uuf isiniin jenna. Guyyaa gaarii isinii haa tahu. Salaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Fi amaanillaah. Ma'assalaama.